Makaba, Kanilma, Kanafuro Gurkulu, Akoyotokich, Amen. Maluma Ipsafi, Ergataleali, Sanya Damgutu Undaf Kun, Lea Mootummaa Itoophiyaatiif, Mana Kristiyaana Tawaahidoo Ortodoksii Itoophiyaatiif, Akkasumas Mootummoota Addunyaa Hunda, Irra Mo'anii Addunyaa Hundi. Harka keenya keessa jirti jedhanii sanyii namaa hunda hunkuran kanneen ofiin umnaa'oo jedhaniif barreeffamee ni argattu. Mootummaa fi mootummaan dhaabbatni fi mootummaan dhaabni fi mootummaan dhaabbatni fi dhaabbatni dhimma garaa garaatiin xalayaa walii jijjiiru. Kana ammoo lammiilee isaanii jalaa dhoksaniis yookaan akka tasaa ifa jalaa ba'ee uummanni beeku mala. Garuu gochi kun mootummoota biratti kan baratamedha. Xalayaaliin as keessatti argitan kun mootummaadhaaf dhaabbilee babbeekamoodhaaf kan barreeffamani. Wanti haaraa isinitti ta'u siniifii miti namoota barreeffameefis kan dinqisiisu dhimma barreessitoota xalayichaati. Sababni isaas mootummaa irraa yookiin dhaabbata irraa kan barreeffame miti waan ta'eef. Barreessaan xalayichaa namaanii tajaajilaa fi garbicha amanamaa gooftaa macca hundaa. Uumaa hundaa kan jedhuu fi obboleewwan isaa akka isaa ta'an waliinis ofii isaa beeksisu ta'uu isaati. Kanaafis jecha maraataati jedhanii kan itti qoosan. Qarshii waraqaan kun baasu gadi kan gatii kennaniif. Hundumaafuu namni waraqaan kun qaqqabe kan beekuun irra jiru nuti tajaajiltoota waaqayyoo fi durbooma aramii hordoftoota amantii tawaahidoo ortodoksii fi ijoollee ishiitis. Gooftaa nu uume irraa, gooftaa amanamneef irraa wanta ajajamne. Aangoo samiirraa nuuf kennameen ajajoota raawwatamaa fi murteessuu akkasumas murtiiwwan adabbii xalayaa keenyaan qabsiifneera. Raawwachuun dhimma waaqayyoo fi dursitoota ergamoota qulqulluu kabajamuuti. Lakkoofsa qabachuun isaa jalqabbii hojii keenyaa ta'uu isaati. Walumaa galatti yaa'insi ergaalee torba waggoota 15 ture. Simbiratti dhiikoo dhabus waaqayyo biratti garuu dhumni akka tolfamuuf dirqamaan ni murteeffame. Tarkaanfileen kun seenaa ardii irratti kan mul'anne ta'us waaqayyoos gooftaa murteessaa abbaa langaa ta'uu isaa akka beekamu isaanii ni kabaje jaalatees muude aangoo fi bulchiinsa ardii tanaa akka fudhatanii fi fedha isaa fi yaada isaa qofa akka raawwataniif waan golabameef manichi yeroon argansuudhaaf kennamu hin jiru. Humnoonni dukkanaa badhee guuttan har'a kan tokko qabamtan gannaa harkaa hin guutne beekaa. Nutis garboonni fi tajaajiltoonni waaqayyoo amanamoon dhimma keessan cufnee qadaannee jirra. Arama isaa amma dhufu hundaaf sababa hin tarreessinaa. Sababni isaa tokkoo fi tokko qofadha. Kunis isin humnoonni dukkanaa umurii fi barri keessan goolabamuu isaa fi bakka sanittis barri ifaa bakka bu'uu isaa waan ta'eef imala xumura garas godhamu ta'uu isaa beekaa. Irraan deebi'aa. Arama isaa amma dhufu hundaaf sababa hin tarreessinaa. Sababni isaa tokkoo fi tokko qofadha. Kunis isin humnoonni dukkanaa umurii fi barri keessan goolabamuu isaa fi bakka sanittis barri ifaa bakka bu'uu isaa waan ta'eef. Imala xumura garas godhamu ta'uu isaa beekaa. Jecha maraatotaas ta'ee jecha abjoomotaa isin warri baruuf jirtan akka siinimaa koomeediitti isin kofalchiisus homaa miti. Akaakileen akaakayyoon keessan bara noo irraa eegalee akkanuma godhaniiru. Noo lafa gogaa irratti bidiruu yoo hojjetu uummattoota barasaniif waa'ee baduu cubbuu isaanii yoo dubbatu. Arra akka isin qoostanitti isaanii isin qoofallee hin qoosne qoosaniiru. Noo taankii jeettii loltuu qaba ture hin qabu osoo qabaate immoo ni dhaga'u ture. Arra dhimma kamuu irratti phaaphaasicha hanga amantoota lammii hunduu jaarsi jaartiin dargaggeessi daa'imni kan dhaga'an doktora piroofeesara isaa Hoogganaa jedhamu. Hoogganaa jedhamudha. Foddaa televizyiiniitiin ni mul'ata.
qorannaa qoradheetan mala irra ga'een tooftaa dimokiraasiitiin daandiin fayyinaa kee isa kana jedha. Uummanni shubbisaa fudhata. Isa jalaa yoo bade immoo dooktariin inni kun mormaatee dhiyaata. Haa ilma namaa warri baradhe jedhe kan itti taphatan. Kanaman san waan qabatamaa ta'e waan ta'eef kanaafuu abbaa loltuu abbaa taankii dhaga'eefi mirga keeti nutis dubbachuu akeekkachiisuu yoo hammaatuuf jecha isaa murteessaa maqaa waaqayyoo isaa amanamneef isa tajaajilluun tarkaanfii keenya beeksisuu ta'uu isaatiin xaliyaa tarkaanfiliin raawwatamuu itti beeksifaman kun uummanni hundis akka beeku goonee jirra. Ammaa achi dhageesse dhaga'uu baattii homaa nutti hin fakkaatu. Tarkaanfiin yoo fudhatamuu fi yoo raawwatamu rifaatuun badiinsaa barbaadaa'inaa akkamiin akka qaqqabu beeknus isin ammoo wanta argitan waan ta'eef kan amantan hanga raawwatamutti nutti qoosaa eegudha. Wanti inni gaariin yeroo hin jiru malee walumaa galatti gooftaan keenya inni nuyis isinis uume biyya lafaa irratti yeroo keessummummaa akka raawwannuuf eeyyame maqaan isaa kan galatoome haa ta'u. Ameen. Kutaa irree keenya isa nuuf kennameen dhaabbannus waan ta'u hundaaf laphee hubannaa nuuf haa kennu. Ameen. Galataa fi kabaja waaqa sadeen tokkichaaf haa ta'u. Galanni haala keenya duruma maaramiif haa ta'u. Ameen. Itoophiyaa adii kabajni sillaasee itti ibsamuu fi itti kabajaman. Itoophiyaa biyya durbuu maaramii. Itoophiyaa mootummaa ifawwaa addunyaa. Lakkoofsa IMI duwwaa 21 2012 guyyaa 7 5 2012. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkicha. Ameen. Dhimmi mootummaa Itoophiyaa fi caasaan isaa guutuu waaqayyoon duratti gaggeeffamuu isaa ibsuu ilaallata. Xalayaan kun murtoo fi ajajni garbootaa fi tajaajiltoota waaqayyoo kan itti dabarsame jedhamee ibsamuu danda'a. Garboonni fi tajaajiltoonni waaqayyoo gochaa isaanii isa duraa kan itti jalqaban akka ta'e akka beekamus ni yaadachiifna. Duraan dursee maqaa gooftaa koo isa arjaa waaqayyoo sadeen tokkichaatiin tarkaanfiin adabbii fi aramni kanneen isaan ilaallatu hundaaf nageenya koo dursuun bifaa fi qabiyyee isa armaan gadii jiru nan ibsa. Sagalee waaqayyoo sababii bu'uura xalayaa kanaan walumaa galatti ibsu dursuun gara dhimma isaa isa ijoos nan seena. Yaa waaqayyoo gooftaa gumaa baaftu. Ati waaqayyoo inni gumaa baaftu ifa kee keessaan mul'adhu. Yaa abbaa firdii lafa kanaa kaa'e hojii isaanii mataa isaaniitti deebisi. Macaafa faarfannaa boqonnaa 93-94 1-2. Isaan warra kottaa biyya waaqayyoo iddoo buufata isaa godhate ofii keenyaaf fudhanna jedhaniidha. Yaa waaqayyoo koo akka awaara bubbeen gaggaragalchuu akka abaqni qilleensi fuudhee adeemus isaan godhi. Akkuma ibiddi caakkaa gubu, akkuma boba'aan tulluu arraabee darbu, atis akkasuma bubbee keetiin duukaa bu'ii ari'adhu. Qilleensa kee isa jabaadhaanis isaan naasisi. Amma isaan maqaa kee waammachuu bira ga'anitti lafa isaan ilaalchisi. Yaa waaqayyoo aayeela siifaman. Bara baraan lafa lixan dhaban maqaan kee isa jiraataa akka ta'es atis kophaa kee guutummaa lafa irratti gooftaa isa hundumaa gaararra jirtu ta'uu keessa haa beekan. Macaafa faarfannaa boqonnaa 83-18. Macaafa ogummaa Salamoon boqonnaa 5-18-24.
መጽሐፈ ቁልቁል ኦርቶዶክሲ ኢሰ ኪታብ ሰጥተም ይተኩ ቀቡ ይራ በርባዳ ኢላላ ዮከን 80 ዱ ያ ሞቶታ አዱኛ ካናዳጋ ካናዳጋ ቆንዳልቱን ቀርቀራ አርዲስ ቢተን ቀልቤ ፈዳቲ ቀልቤ ፈዳ ቀልቤ ፈዳቲ ቤካ መጽሐፈ ጉማ ቡቁና ጃል ኩፍትኩ ኢግኒ የሳ ኢማን የሳ ቦይቺ የሳ ሱከናይን ኢሳ ግድራን ኢሳ ስኒፍጅሬኝ ቀነኒ ሚጃ አንጎ ከስኒፍቴ ባተስካኒ ተዋይዶ ኬኛ አመንቶኒ ሼ ፊ ተጃግልቶኒ ሼ ዱጋይ ሲኒ ቢኔይ አሞዳፍ ደመራ መስቀላፊ ኦሉተ ፋሲካ ከስኒፍታን ኤሮዲስቶኒ በረከኛ ጎልያዶኒ በረከኛ ከምጅርቱ ገረጀበይ ሰቡምቱኒ አማመሬታተን ጎሳን ገንዳን ከንያደን እስላሙን መንከራርስቶኒ ዋቂፈቱኒ ፊ ፕሮቴስታንቱኒ ዋይ ነሙማ ጉረከሰን ብራኑ ከንንጎር ወሪ ነመጥቀስተኒ ዳልተን ሜቲ ጠጋ ሲላል ተኮሚቲ ዴቪሲ ዳብሉሲን ዲተመንተን ጉረከሰን ሲንጩፌ ራዋንቴፍ ንጠጊሱ የደሚን ያደሙ አማገሩ ዲቀምቴን ይጠጊሱ ዳከማ ኡንኩረማ ዱአከረቻ ፉኛን ከጩቃለምቴን ይጠጊሱ ኡጋይሰ ዱጋ ኢሲፍ አርጊሳ ኒወጋምታ ከረቴስ ረከቴስ ምረት ዱዋ ከበዳሳቲ ንፍረታ ቢጀኮ ኢትዮጵያ ለፈድሩ ማርሚ ባቀዩ ዳፍ ከበጅኒሳ ጀቺሳ ፈዲኒሳ ከንቲፕሰሙ ዲጉፍ ጪሚናን ተታፈች ወረት ከናርገምተ ወፈቶኒ ጅኒ በረከኛ አከሚት ስኒፍ ንልካይ እይን ለሉኒ ጃለቴፊ ፈዴ ዱጋሶ ባንጂጂሬ ፎኒሳፊ ገራን ኢሳይ ረጫሌ ዋቀይሳ ገኒ አመንቲ ሶባ ከሰኒ አመነሜ አበቲ አርዲውን ደዋን ኡግሴፍ ካናን ስኒፍ ንልካይራ አካብራም ዋቀየ ድሩት ፈልሚኖ ሶጉደሜ ቁልቁሉ ሸንተማምቲ ሚሊዮኑ ተከሳ ቁልቁሉን ሸን አበሜራ አረጠለያን አኒጋር ከሰን አርማኖሊት ኢፍሰምተኒፊ ሞቱማ ኢትዮጵያ አጀጃፊ አጀጀማ ሳውሊን ኡገንቶታ መንግሥታና ተዋይዶ ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ ተጃግልቶታ ሰደርካት ቡባተኒፍ ብሬሱ በርሲሱፍ አከከቺሱፍ ቤክሲሳፍ ዮኪን አከይ መማቱሬ ፍርዲ ከሰን ኢሰደቡ ቡጅሩ ራዊ ሳይፍ ሱፍ ምቲ ሱነርጋ ጀደማ ቀሪያን ኬኛ አከርጋት ከንያደሙ ምቲ ኑይ ገርቡኒ ፊ ተጃይልቱኒ ዋቀዩ አመነሙን አከከይሰኒት ዋጅራ መሰራ ወማ ፖሊሲ በሳስቱ ወጀታ ነገኛ ኡምናዳ ጄቲ ድሮራና ኢሳይል ኒፒደረን ቀም ኡምኒ ኬኛ እሽን ከንያርግኒ ኑይ ገሩ ከንቲ አመነሙን አመንቲ ዳን ሲሮ ኡንደ ከንያርግኑ ዋቀዩ ጉዳ ኢሰ ዋቃፊ ለፈ ኡመቶ ተውንደ ዱጋታ ሸብራይ ካናፊስ ፈከኝ ከኑፍታን ለፈ እስራኤልት ከንሞን ዳዊትፋ ሙሴፋ ያሱፋ ሞቲቸ ሰለሞንፋ ከንፈካተን ገርቦ ተዋቀዩ አማነሞዳ ሲናከበክተንት ገብሮ ተዋቀዩ ፊ እስራኤል ካዮ ኢሳኒ ረገው ኡምኒ ቢየለፋ ኢራጅሩ ከመዩ ኢሳኒ ዶርከኒ ዳብሎስ ገሩ በረበራን ሞቱሞታ ገብሮታ ፊ ተጃግልቶ ተዱንፋይ ሳታን ውባሱን ኡመተ ዋቀዩ ወራና ጅራቴራ ቦአይ ሳቲኒስ በርበዴ ፈሜራ አማሊቆኒ ኢያቡሳውኒ አሞራውኒ ከንከነፈካተን ዲኖ ተዋቀዩቲስ ኡመቶተ ሳቲስ ዋንቱረኒፍ በርበዳኒሩ ሴናዳፊስ ወሩንሳፊስ ታኒ አርኒካፎ ኢሲናራ ኢፋን መቃን ከሰኒስ ኡጂን ከሰኒስ ጣሊያ ካናን ከኒፕሰምተኑንዱ ሴናዳፊስ ቀሎታፊስ ኡመተ ዋቀዩ ኢሳፉፊስ በሩምሳ ከታተን ጎደሜኒ በርበዴ ፈምቱ ኢረንዴቢያ ሴናዳፊስ ቀሎታፊስ ኡመተ ዋቀዩ ኢሳፉፊስ በሩምሳ ከታተን ጎደሜኒ በርበዴ ፈምቱ ኡመቱን ንገንቱን ቢሊዮና ቱርበጥቃሽን አዱኛ ከንጀብዱ ሙሴፋ ዳዊትፋ ኢያሱፋ ኤልያስፋ አብራምፋ ከነፈካተን
sheekuu siniif ta'e bittamtoonni fedhaa fi yaada daabiloos qalbii waradhaa dhugaan waaqayyo bara baraaf dhugaa malee adda addummaa bari darbeen kan dulloomu akka seenaa namaatti akkana ture jedhamee kan kaafamu miti. Seenaan namaa namoonni yoo dabran akkana ture jedhamee seeneffama. Hojiin waaqayyoo garuu seenaa oduu durii miti. Barri darbus deemus dhufus inni dhufes inni deemes waaqayyoodhaan eeyyamamee kan raawwatamedha. Abbaan kana hundaa inni bara shaaru garuu innii fi hojiin isaa gooftaa namoodhaanuu hin shaaramnedha. Kanaafuu har'a iji keessan argaa irree Yaasufaa, Museefaa, Abrahaamfaa bara kana argachaa maalummaa garboota waaqayyoo badiinsa ammaa keessaniin ragaa ni baatu. Jechi waaqayyoo seenaa fi sheekoo ta'ee darbu hin jiru waan ta'eef qalbiidhaan na dhageeffattee omaa miti mee hubadhuutti na dhagayyi. Garboonni waaqayyoo abidda uffatan. Afaan isaanii yaadni isaaniis abidda nama nyaatu. Aangoo waaqayyoo ardiis ogummaa ishee humna ishee waliin gatii ishee dhaabsisu kan akka Iyyaasuu fi Musee uumama humna waaqayyoo itti amanamaniitiin ajaju hidhatan dhufan gudii kee arguuf jira. Gooftaan uumama hundaaf sillaaseen ga'ee yoo jedhan ga'ee, goolabame jechuudha. Dhugaan akka biiftuu ganamaa hojii dukkanaa kee hunda irratti ba'uuf jirti. Xalayaaliin sadan kun abiddoonni cimoon balbala kee bira eegaganii fi uummataaf ibsamanii eegalee maalummaa garboota waaqayyoo fi durba maaramii aangoo waaqayyoo qabatan maal akka ta'e siiniif ifa ta'a ni beektus. Ammaan booda yeroon isheen xinnoonuu kan kennamu yookiin dabalata ta'u hin jiru. Miirra deebi'ee isin tajaajiltoonni kallattii daabiloos akkam jirtu isiniin haa jedhu. Ammaan booda akkana kan isiniin jedhu hin jiru waan ta'eef. Sababni isaas morma hunda keessanii irratti billaan dheekkamsa waaqayyoo qubachuuf darbamuu isaa qofa eeggata waan ta'eef Gooliyaadonni bara keenyaa gaachanaa fi eeboo keessaniin kan amanamtan isin bardiinota waaqayyoos uummata kiristaanaas mirkaneeffamtanii bar. Haa ta'uuti Gooliyaadota miiliyoonota furrisa Daawit dhakaa ishee takkittii maqaa waaqayyoo isa guddaatiin darbatamteen akka Filisxeemicha Gooliyaad mataan isaa buqsame. Isinis hundeen keessan ni diddigama ni arama. Garboonni waaqayyoo akka tiksicha xiqqaa Daawit maqaa waaqayyootiin amanaman jecha isaatiin humna qabatanii kunoo xalayaa isa duraa kanaan dhufaniiru. Bakka seentanis bakka baatanis nuti arguuf jira. Gooliyaadonni Amoon bara keenyaa Israa'eliif hoogganaa isaa Saa'ol cinqisiisan kan bakka buutan. Kunoo siniif dhufan. Tikseewwan daawwitoonni maqaa waaqayyootiin siniif dhufan. Gooliyaad dhagaa daawwiti maqaa waaqayyootiin darbatamteen sammuun isaa buruqsamee akka kuffifame mormi isaas kutamee riifi isaa addabaabaayii irraa akka oole arras seenaan irra deebi'amuuf. Arras Gooliyaadonni fi Filisxeemonni baranaa jibbitoonni tawaayidoo sanyoomtoonni dultoonni biyya. Diinonni biyyaa reefi isaanii addabaabaayiif ni oola. Daawit diina waaqayyoos dura yoo dhaabbatu hangamuu sodaachisaa hidhataa gaachanaa fi qophii waraanaa kan godhate ta'us maqaa waaqayyootiin isa waraane malee hin shakkine. Arras garboonni waaqayyoo sin duratti daran kan xiqqaanne taanus akkuma Daawit godhe maqaa waaqayyootiin sinitti dhufne. Tarkaanfii isa yeroo tokkoo fi irra hin deebiniif Gooliyaadota bara keenyaa irratti maqaa waaqayyoo isa guddaatiin sin dura baane maal sinii wajji? Garamis miliqama dirqama irra keessanii fudhachuudha. Hin bari'uu seetee qooxii irratti fincoorte akkuma jedhamu isinis hin gargalaawu hin bari'uu seetanii of tuulummaadhaan sodaa maleedhaan guutamtanii uummata waaqayyoos biyya keenyas
alaabaashees mana amantii tawaayiduu takkitti keenya irratti deeggarsa gurmaa itti yaadame humnoota diyaabiloos biyya alaatti amantii akka Gooliyaad akka Eroodis ammeenyaan dultan. Hanga ammaattis karaa mala tooftaa jettan hundaan itti deemtan. Al tokko ida'amne al tokko ammoo badhaadhinaaf ceene. Biyya mala aaraadhaan dimokiraasii adda ta'een misoomsuuf jirra maal? Arraba sobaa akka uffataatti uffattaniirtu. Xinnoo isheeyyuu saalfachuun eenyu cinqe? Maal ta'a umriin osoo isin goosse? Hangamuu garaan maallaqni aangoon kabajni faarfamuun isin macheessus amma kana ammeenyaan gara jabeenya sirumaa daandiirraa ba'een lammii koo irratti duuluun keessan kan dinqisiisudha. Gochi hundumaa dhuma qaba. Waaqnis laftis abbaa langaa dhugaa qaba waan ta'eef amma ga'e. Asoosama maakiyaabelawaa qubaa fi barreessaa daabiloos ta'e gochaan kan itti qajeelfamtan isin dhalattoonni kitaaba dukkanaa abjuu keessan waliin karoora keessan waliin gooftolii keessan waliin isaanis kan kayyeeffatanii fi kan karoorfatan waliin dhukkubbii cimaa daran ulfaataa ta'een ni balleeffamtu ni goolabamtu. Taayitaan fi kabajni umurii keessan kan hunda waa hunda keessan itti fixxan Itoophiyaa isa jiru miti. Taayitaan kabajni fi qabeenyi addunyaa guutuu irra jiru hundi garboota waaqayyoo amanamuudhaaf kennameera. Qarattanii dhiiga boossanii ifaa jeedduudhaan dadhabdanii dabarsitanii kennitu. Kun akkamitti ta'a? Nuyis isinis kan ilaallu ta'a. Asoobni fi tiyaatirri keessan bifa hedduu kan qabudha. Bulchaan mootummoota addunyaa guutuu diyaabiloos asoosama isaa waggoota dura baroota kuma hedduudhaaf itti ifaajaa ture kitaabni dukkanaa akka bara kanaatti bar milkaa'ee fi hojiirra oolche asiin dura hin argamne. Mootummoonni addunyaa hunduu yeroo ammaatti hojii hooggantummaa isaanii isa kamiifuu qajeelfamnis ajajnis adeemsis hundi kan yaa'uuf biyyoota guddoo irraayi. Hoogganaan biyya keenyaa yookiin muummeen ministeeraa Abiy Ahmed fedha eenyutu raawwachiisa? Isaan jalatti kan caaseffaman kaabineewwan abbootiin taayitaa federaalaa caasaaleen naannoo humni ittisa poolisii federaalaa poolisiin idilee humni nageenyaa humnoonni addaa naannoo gareewwan sabaa daandii kabachiiftoonni paartiin mormitu kan jedhaman fedha eenyu raawwachiisuuf kan walitti qabaman yoo dubbatan qulqulluu kan fakkaatan dhimma raawwachiiftoota barreessicha asoosamaa diyaabiloos kan ta'an Ameerikaa faan Ingiliiz faan Jarmanii Faransaayiin Kaanaadaadhaan Saawud Arabiyaadhaan Chaayinaa faan fi kanneen birootiinis ajajni gorsi deeggarsi maallaqaa qindaa'an kan godhamuuf fedheenyu akka raawwachiisanii fi nuyi garboota waaqayyoo fi isin garboota diyaabiloos gidduutti waraanni eega jalqabee waggaa 15ffaa isaa qabateera. Yeroo torbaaf ergaaleen yaa'aniiru himamaniiru firdiin keessan isin hordofaa tureera. Waaqayyo abbaa akka deebitan sababa keessaniis kan bade akka gaabuu fi akka deebi'u ijoollee isaa amanamoo miidhamaa diyaabiloos hanga itti taphatutti sinobse. Waggaa tokko kan qabate ergaan lakkoofsa 8 amma murtii ulfaataa akka qabatee fi akka isin daaku kan dhagee fi kan arge ragaan kan bahudha. Mallattooleen badiinsa keessan mul'atanis namuu hin rifanne. Sirumaayyuu haala armaan dura caaluun hojii badiinsaa keessan fooyyessitanii itti fuftan. Kan isin dhibu of tuulummaadhaan kan isin guutu abbooma keessan diyaabiloos waan ta'eef homaa miti wanti uumamu hin jiru ni to'anna. Mala saayinsawaadhaan adeemsa addaa siyaasaa tooftaa soba keenyaan humna ijaarre keenyaan qabeenya keenyaan badhaadhina teeknoolojii keenyaan isa irra geenyeen hunda ni to'anna. Kan isin jedhan Ameerikaa faan Ingiliiz faan Chaayinaa faan Saawud Arabiyaa faan fi biyyoota biroos
dhugumaan waan itti amanamtaniif yeroodhaaf isin gargaaru. Garuu xalayaan oduu du'aa keessan qabatte tun seenaa isinitti agarsiisuuf kunoo isinitti dhufte al tokko baduudhaaf katabamtaniirtu waan ta'eef xalayaadhaan miti balbala keessan irratti dibbeen osoo rukutame xurumbaan osoo afuuffame hin dhageessan. Arras kan hin taane isinitti fakkaata. Of tuulummaa keessaniin akka itti fuftan homaa hin shakkisiisu. Sheekkoodha akka jettanis yeroo hunda jechuma kana akka dubbattan kan mirkaneeffamedha. Garuu beeku isinirra jira. Isin diinota waaqayyootis, uummata isaatis, kan dhugaatis waan taataniif sheekkoo kan taatan isinidha. Mee seenaa armaan duraa irraa isin yaadachiisuti. Uummata Israa'el garbummaa jalaa bilisa ba'u irraa. Gara lafa waadaa seenameef gara kanaan qaqqabu irraa kan isaan dhaabee ture. Homaan daabiloos karaa isaanii hunda irra eeggatee isaan aleelaa ture sun hundi mootummoonni, hooggantoonni, loltoonni, uummattoonni bara sanitti daabiloos isaanitti amanamaa ture hin barbaadeeffamne. Arras warroonni daabiloos isin hiriirsa. Mootummoonni yeeyyii amoo biyya keenyaa, mootummoonni biyya alaa, abbootiin qabeenyaa, biyyoolessaa fi idil addunyaa kan jedhaman, nuwaayyoota kan jedhaman, gaazexeessitoonni, artistoonni, sanyoomonni, daldaltoonni, dhimma raawwachiiftoonni kallattii daabiloos uffata amantii garaagaraa godhatan hundinuu ni barbaadeeffamtu malee gonkumaa jalaa hin baatan. Dhugaa kana ammoo nutis garboota waaqayyoo ta'uu keenya haalaan akka beektanii fi hubattan xalayaan kun akka isin ga'ee fi akka yeroo ibsamutti ni argitu. Dhugaas ni xumuramtus. Har'a bar guddinni meeshaa ogummaa humnaa fi dandeettiin daran ammayyoomeen kan gurmaa'ee fi of tuulummaa fi gontummaa, fincilaa fi tuffii, sagaagalummaa fi dhara, dhiiga dhangalaastummaa fi sadoomummaa, sirumaa, garbummaa, diyaabiloos isa argames dhagaames hin beekne keessatti kan liqe ta'us hammeenyi keessan waaqas lafas uwwisus firdii fi adabbii waaqayyoo jalaa kan miliqu wanti tokkoyyuu hin jiru. Raajii Daaniil keessatti sagalee waaqayyootiin akkana jedha: Maanee, Heeqeel, Faares. Kunis jechuun maal jechuudha? Jecha kana kan barreessite quba waaqayyooti. Hiikoon isaas Maanee jechuun waaqayyoo bara mootummaa keetii lakkaa'ee barreessaa akka dhumus godhe jechuu yoo ta'u, Heeqeel jechuun immoo madaala irra kaa'amte, hanqattees argamte jechuudha. Faares jechuun immoo mootummaan kee qoodame namoota Meedoonii fi Faarisiif kenname jechuudha. Egaa hundi keessanuu akkuma beektan jechi waaqayyoo bara hundaa irratti murteessaadha waan ta'eef bara baraan bifa jechichi itti toluun hiikamaa gochaan fedhaa fi jecha waaqayyoo ni raawwata. Mootummoonni, finciloonni, gantuuwwan, dhiiga dhangalaastonni arra isaan argamanis dhagaamanis hin beekne. Dhalootni fincilaan isaan moosisee ardii hundi iddoo ishii tokkoyyoo osoo hin dhiisne haguugeera. Waaqayyoos sirumaa ganeera. Bakka isaattis diyaabiloos moosiseera. Waan ta'eefis qubni seenaa qabeettiin tun qubni waaqayyoo yeroo ammaatti Itoophiyaa fi biyyoota naannawaa ishee irratti itti aansuunis mootummoota guutuu addunyaa irratti baatee jirti. Haala jecha isaatiinis mootummoonni Itoophiyaa ajajaa fi ajajamaa isaa waliin ni balleeffama. Waggaa 8 dura akka balleeffamuuf itti murteeffamee hoogganticha yeroo sanitti ture fi paatriyaalikii humna ortodoksii Itoophiyaa gaggeeffamanis yaaddiki lakkoofsi 2 arginus kunis gitintiraa turee ammas yaaddiki lakkoofsi 3 argaa jirra. Haa ta'uuti mootummaan Faraoon salphina jala machi isaas barbadeeffamuu jala uummannis badiinsa guddaa jala hin baane. Faraoon humna isaa beekkatee waaqayyoodhaaf harka isaa kennatee kanaafis qabatee ture. Kanaan booda carraa isaa isa mudate hin beeku. Arra faraoononni keenya mootummaan isaanii ni lakkaawwame, ni xumurame. Maaksii adii afaffaa kaawwatee
kawatani dhufuun hin jiru. Ani paartii makoodha, ida'amaadha, dimokiraasii filatamaadha, dimokiraasii Ameerikaa kan Ingiliziiti hin jiru, hin hojjetu. Maalummaa keessan hunda waliin gaggeeffamtaniirtu, dhumattaniirtu. Mootummaan ifawwaa Waaqayyoo akka biiftuu barii dhufaa yoo isin cinqisiisu, mootummaa ce'umsaa jechuu maltu. Daabiloosii fi mootummoonni kootota isaa lafa hunda uwwisan sirna hirkisee qabee waliin goolabamaniiru. Ammaan achi barri keenya jettan hin jiru, karoorri hin jiru, baajata baasuun hin jiru, isa bara dhufu arguunis hin jiru, warri fagoos karoorsitan dhiyootti haftu. Dhalootni baranaa tarkaanfii Waaqayyoo har'a dhufe hin hubanne, sinii galuufis hin danda'u. Sababni isaa ammoo tokkoo fi tokko qofa. Innis addunyaa kan ilaalu akka mana isaa yeroo hundaa, kan nama namus qabeenya isaa isa qabateen beekumsa isaatiin horii isaa atees saamees ijaaruun. Isaaf fakkeenyi isaa guddina beekumsa dimokiraasii addunyaa warra adii ofii isaatiifis ta'ee ijoollee isaatiifis kan yaadu baratee barsiisee digirii qabatee hojii qabaatee biyya lafaa tana irratti gammadee jiraachuufi. Waa'ee waaqa isa uume hin yaadu, hin hubatus. Sammuun isaa beekumsa addunyaatiin guutameera waan ta'eef, Waaqayyoo waggoota yeroodhaaf Waaqayyoo obsus sanyiin ilma namaa akkanatti guutummaan guututti daabiloosii fi addunyaadhaaf injifatamus gaaf tokko ni dhufa. Dhugaa ni hubata jechuun ijoollee isaa amanamoo gabbaraa waggoota 2000 caalaaf addunyaa adabbii muraasaan baateenii asiin ga'eeniira. Amma garuu dhumateera. Fincilaa fi balleessaan isaa sadarkaa argames dhagaames hin beekne irra ga'uu isaatiin qophiin badiinsaa guddaa ardiidhaafis ilma namaatiifis qophaa'ee jalqabuuf fiixee irra ga'uu isaatiin daabiloos yaadaa fi karoora isaa xumuruuf qarree irra dhaabbachuu isaatiin dirqama tarkaanfiin Waaqayyoo dursuu waan irra jiruuf tarkaanfiin fi aramni bu'uura irra qabu. Inni biyya keenya Itoophiyaa irraa eegalee addunyaa hunda qulqulleessee mooticha ifaa Itoophiyaa irratti akka dhaabuuf eega murteeffamee waggoota 15 ta'an turus har'a garuu kanaan booda kan eegamu ta'uu dhabuu isaatiin xalayaa kanaan guutummaan humna daabiloosii fi bitamaan isaa hundi ardii tana irraa akka gaggeeffamuuf ajajameera. Kanaafuu goolabamtaniirtu. Waaqayyoo garboota isaatiif ijoollee isaatiif isaan amanamaniif wanti isaan dhoksu tokkoyyuu hin jiru waan ta'eef badiinsa keessan isa dhufu kan nu argineen dhageenyan osoo argitan gaarii ture. Garuu maal godharee ija amantii malee hin mul'atu waan ta'eef daabiloos akkasiin jaamsetti qaroo dhabeeyyii afuuraa waan taataniif seefii fi abidda morma keessan irra dhaabbate hin argitan. Akkuma jaamtanitti arra xumuramuuf jirtu. Inni lakkaawwames xumurames an mootummaadha jedhus mootummoonni federaalaa naannoo paartileen mormitoota bocaa fi qabiyyee isa kamiinuu ardii Itoophiyaa keessa jiran hunduu madaalamaniiru, mijjanamaniiru, lakkaawwamaniiru. Akkuma mootummichi abichi isaanis meeshaalee jijjiirraa badiinsa marsaa biraatiif jijjiirraa tooftaa daabiloos kan qophaan waan ta'aniif gaggeeffamaniiru. Walumaagalatti mootummaan Abiy kootota isaa waliin isaan paartilee mormituu waliin ajandaa fi munaakutara isaan faranjiin isaan baachise waliin du'aaf kennamaniiru. Ammaan booda akka gaararraatti bifa isaa jijjiiraa deeggarsa gosa hundaa faranjootaatiin hin dhaabbatu. Isaan amantoota adda duree daabiloos isaan qaroomneerra jedhan sukanaayinaa fi du'a ofii isaaniitiif qophaa'eef dugda isaaniitti baatanii mootummaa tajaajilaa isaanii ardii Itoophiyaatti dhaaban baraaruuf yoo asiif achi fiigan argaa jirra. Garuu hin danda'amu. Hunduu gargaaraanis gargaaramaanis akka tartiiba isaatti abiddaaf gatamaniiru. Itoophiyaa irraa eegala. Isaaniin ammoo ni xumurama. Mootichi Salamoon akka jedhe waan hunduu yeroo qaba. Diigamuufis ijaaramuufis
alachuufis duufis wandu yeroo qaba waan ta'eef bara kana hunda diyaabiloos mo'ee fedhiin waaqayyoo dhiitamee irra dhaabbatamee ganamees akka dhugaatti bulchiinsa dukkanaa diyaabiloos babaldatee yeroo hunda kan jiraatu sinitti fakkaatee ture garuu waan hundaafuu dhumaaf dhumaa fi godhamni jira dhugaadha of tultoonni gantoonni fakkii waaqeffattoonni hordoftoonni amantii sobaa abdii kana irratti mo'aniiru ulfaataniiru lafatti to'ataniiru amantii ishee dhugaa tawaahidoo ortodoksii akka balleeffamtuuf haalaan tattaafamaa jira duulli isaas dhoksaadhaan osoo hin taane ifaan kan gaggeeffamu ta'eera biyyi koos akka biyyaa dhaabbachuu dadhabdeerti ol ka'iinsa balleessaa hundaa ta'ee goolabas ni dhabe addunyaan qabeenya diyaabiloos fakkaattee ummannis dhibbeentaan 99 diyaabiloosiif ni gabbare gooftaa isaas ganee kanas waggoota 15 dubbanne maal gatii qaba namuu omaatu nuun lakkoofne isaan daran muraasa ta'aniin ala waan kana ta'eefis diyaabiloos ilmaan namaa akka qoruuf isatti kan amanaman qabeenya isaa gochuuf hanga ammaatti carraa ni qaba waan ta'eef bu'uura kanaan saaphana gabummaa balleessaa fi cubbuu isaa bal'aa isaa isa diriirsen ummata isaan qumaan lakkaawwaman alatti bitamtuu godheeniira yeroo isaaf kenname keessatti ammoo haala cimaadhaan kan qoraman kan gidiraman waaqayyo kan jaalatan daran sukanaaniiru hidhamaniiru ari'amaniiru qalamaniiru ajjeefamaniiru dhukkubbii guddaadhaan balleeffamaniiru addunyaa fi diyaabiloosiif hin bitamne waan ta'eef mootummoonni bofni jawween isa duraa itti mootome hundi mootummoonni bofni jawween isa duraa itti mootome hundi qabeenya isaa eegata'anii waggoonni 10,000 lakkaawwaman darbaniiru karaas ta'ee mala kamiinuu mootummaan mootummoota gaarii arguu dhiisii seenaan isaanii eegaa badee waggoota hedduu darbaniiru yeroo ammaa mootummaan fedha waaqayyoo fudhatuu fi ajajamu amantii tawaahidoo ishee dhugaatti amanamu kamuu hin jiru mootummaa dhiisii dhaabbannuu hin jiru sammuu namoota dhuunfaatti amantii tawaahidoo cimtuu waaqayyoodhaan amanamte tana buqqisuu fi balleessuuf malaa fi bifa hedduutiin hojjechaa jiru akka fakkeenyaatti amantii pirootestaantootaa qofa osoo kaafne manneen amantii 1,500 ni ijaarra jedhanii faranjoonni bara Hayila Maariyaamitti pireezidaantii yeroo sanaa mulaatu tashooma waliigaltee seenuu isaanii sirriitti kan yaadamudha waliigalteen sunis charchiiwwan kan jedhaman isaan ganda maratti goojjoo maratti biqilan ilaaluun ragaa gaadha abidda isin bobeessitan kana mara dura cimanii dhaabbachuun addunyaa fi kootota ishee injifatanii gara abbaa isaanii fi haadha isaaniitti hammatamutti gara gannataa namoonni hedduu deemaniiru isin garuu diyaabiloosiif hojjetanii kan kennitaniif badhaafamtanii galateeffamtanii addunyaa hundi isiniif sagadee hanga ammaatti turtaniirtu isaan hedduun ammoo baruma baraan saaphana bal'aa bulchaa dukkanichaa keessatti kufanii injifatamanii darbaniiru arras ardii uwwisanii hojii badaa akaakayyuu abaabayyuu isaanii ammayyeessanii balleessaa argames dhagaames hin beekne keessatti kufaniiru kanneen qabeenya maallaqa kabaja aangoo diyaabiloos qopheessaniif sosoobanii meeshaalee addunyaatti liqimfamanii beekumsaa fi ogummaa addunyaa kanatti boonanii bara baraaf kan jiraatanitti fakkaatee gooftaa isaan humee waliin sirumaa wal gananii diyaabiloos gooftaa godhatanii boqonnaa malee ifaan waaqayyoon morkachaa jiru
duwanis gara siyoli sanif ramadame bayina niyo demanis ni mullatu kanjiranis fula lafa unda wisani taitas dinagdis thura sachyo asummas kamiyu abile amantis abile umna waranas thura basastummas qabatani ummatut waqayyo kantan isan muras bakkayra labatan ittidatan ojjetan abani absisani ibina fichin kiram akajiratan yokis akabali faman godaniru ega kana unda kanin kasu isin bektin jademiti jicha fiajje waqayyo umni undu ni beka garu beki ganira ganira tar ganira tufatera kisattu maqaisa kan rarrasan katolikoni protestantoni protestantin angelikan gantuwan kristana fakkatan kanin bros yakki sani baye kan ulfat kan ulfatera biliyonota yedani biliyonota dabirosif bojeni kan gatanida islamni shintoizmin hinduizmin ifanifatti waq fakki barot barota afture abani gofta isani godani waqayyo ekkam se satin akbobo godaniru yo gabbanjire barota kumatama obse darbira garu obse isatis arke jalala isatis ittiqosan male sekandidaf iyu in daginye ammanachi malas godama malu godamus danda kuma janno kesan ittimtanida anga dua dabilus ikamanam tanirtu kanafu abbar dis samis waqayyo sin degjesera talyan kun kan barrefeme gaggefamsota kesa dadure fi tarresa dura durat kan argam tanif motuma abiyamet zela kan jirtanif kallatidan motuma isatif lukark mata ija umna kan tatanif ega kara ana garbicha isatinna tokkon yero turba fuggota kolashanif ergali walitti anan gara kesan ilmannama unda gara kara garagaratin jesa turera arra kun umake ajje waqayyo nuf kennamin kallatidan isan karorfame gawu akkuma genis kara tarkanfit kan ceufi mutifi lakosa warawi qabate gara ittiyaddemif akagawu kuno tayira partilen mormitunis oji ara toftadan ummat waqayyo fi amanti tawayidu ballisu kan american fan english fan ogganam mootumma gurchajiru walin gamtumun ojechajiru gurcha ama dala jinni isa dura yaadi kilkosa tokko jinnun kan wittaneme akka gararat bifaisa jijire yaadi kilkosa lama tae isa asin duras cala walfitinsa alella saba moosise islamumma mankararsa feuf yo taru mulachajira irra debe ammo yaadi kilkosa di maqa makamatin ajaja kalletti america fayra isa gein islamota protestantota waqefatawan garai sanif worra bulan ammate kesattu bataskana kan amanu amara fi kanin gross gara maddi ise party barajina undese nunjeda erga sadde tafar tak ibsameti ministeri mumme amma ati kosti chada dua badani du tajeda yero tamsa sirga sadde tafati mootummoota undafi dabbele garagaratif irgale unda yonergu badafama ajajamtoota addadure diabulus isa ammatif kabaje postadan taliyawo dabalta wolin irge filtre taliya kana kesetti jech ibsame wolin gursi kesetore kunis ogganan isa dura mummich ministerafi patraliki sababa ittiyada baman akka yadatani fi tarkanfi waqayyo isa dura argeni akka baratan gurse tugugura kanan akka indemne abdiko ibsefin ture garu bua isayon lalu isa durati daran kan ammate fi dumati fi badin sabataskana sina kenya arginis agenis inbekni ogana kana jalatti rawatamira wanti dinkisisu badinsi undi sanyi tokko irratti godam gaggeeffamu sanyi numti kun kan irratti xiyyeeffame tawaayidu muushisu isaatiin
biyya isaa jaalachuu isaatiin alaabaa isa magariisa keelloo diimaa baachuu isaatiin fi jaalachuu isaatiin innumti muummeen ministeeraa fi kaabineewwan isa jalatti caaseffaman manni maree qaamota nageenyaa humni ittisaas gamtoomuun bataskaana tawaayidoo akka gubatu akka diggamtu keessattuu naannoo oromiyaa jedhamutti somaaliyaa keessatti sidaamaa keessatti sidaamaatti beenishaangulitti kamiseetti kan kana fakkaatan amantoonni ishee tajaajiltoonni ishee akka ari'aman qabeenyi isaanii akka gubatu isaanis akka qalaman akka ajjeefaman akka gudeeddaman akka fannifaman akka amaatti akka ilaalaman godheera. Hoogganaan Itoophiyaa keenya isa aaraa isaan darban irra kan mallasii fi hooggantoota garee isaa Haayilemaariyaamii fi gareedhuma kanaaf kan sagadu ta'uu isaa daran kan ammaatee fi nama balleessitoota biyyaa fi uummata akkasumas tawaayidoo isaan darban irra daran caaludha. Seenaadhaan gara jabeenya Giraanyi Ahmed nuyi dhaloonni aaraa maalummaa hoogganaa kana keessatti argaa jirra. Kana bira darbees gochaa ammeenyaa dhoksaadhaan uummanni Itoophiyaa akka baalaatti yoo harca'u mootummaan nama kana nama tokkoyyuu akka mootummaatti yoo eegu hin mul'anne hin dhaga'amne. Sirumaayyuu caasaa isa jala kan jiranii fi kan ajajamaniif mootummoonni ittisa federaalonni humnoonni addaa naannoo mara keessa jiran miseensonni nageenyaa poolisoonni. Tiraafikoonni qeerroowwan irra caalas ifaan sanyummaa moosisan maal hojjechaa akka jiran lammii Itoophiyaa hundi irra ga'ee kan argedha. Finfinnee keessatti jiraataa isa durii buqqisee hojii isaa irraa aree'es mana isaa irraas aree'ee fi saamee kaltibummaadhaan muddamee sanyii ofii isaa ganda keessas mana aanaa keessas kutaa magaalaa filatamaa keessas mana qopheessaatis manneen marii ministeerota hunda keessaan baankota inshuraansota hunda keessa dhaabbilee kenniinsa tajaajila hunda keessa dhaabbilee barumsa sadarkaa olaanaa irraa hanga olmaa daa'immanii jiran tajaajiloota siyaasaa amanamoo iddoo jireenyaa oromiyaa murtaawaa irraa dhufan fiduun hojjetaa isa duraa keessattuu amaaraa amantii ortodoksii tawaayidoo kan qabu buqqisuun kanneenuma armaan gadiitti ibseen baay'inaan islaamota mankaraarsoo waaqeffataawwan dhaabeera. Eenyu maandisiin kana hundaa? Eeyyee gareewwan muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmed ta'uu isaanii dhugaa namni hunduu beekedha. Bulchitoota amoo biyya keenyaa amantii keenya tawaayidoo lammii keenya Itoophiyaanota fixanii fi ficisiisan kanneen karaa hedduudhaanii fi dhoksaadhaan yeroo tokko tokkos maaksii jala dhokachuudhaan kan gargaaraa turan. Diinonni bu'uura keenyaa warri adiin badhaasa addunyaa isa guddicha badhaafneen nuuf jaalatamaa keenya ajajamaa keenya waan ta'eef fudhadhaa diddanis homaa hin fiddan hanga jechuutti kan ga'an ta'aniiru. Egaa raajii nama kanaa isa himamee hin dhumne haadhaabuti maatii mootummaa kanaa isaan Tigraayitti dhahatan yakki cubbuun waggoota 28 hojjetan dhiiga miiliyoonotaa dhangalaasan sabummaan walfixiinsa sanyii facaasanii fi shoggoran biqilchan qoonqoo lammii Itoophiyaa isa dhiyeessaatti saamanii akka uummataatti saamichaaf walfixiinsaaf ba'anii gochi isaanii sun marti osoo isaanii hin gaabbisiisin arras walfixiinsaa fi deebisanii hojii amaa isaanii isa duraa irra deebi'uuf arras ni abjuumu. Lukkuun hawwitus dheedhiidhuma isheeti akka jedhamutti jechuudha. Aariyoosota biyya keenya miidhaa bal'aa kana hundaaf saaxilan kun adabbii maaltu itti fudhatama kan jedhu sadarkaadhaanii fi bal'inaan ilaallee taatota yakkicha isaan kamirratti raawwatama isa jedhu armaan gadiitti ni tarreessina. Namni siyaachi firdii fuula isaa duratti akka dhiyaatuufis waaqayyo dhaaba gochuu fi isa hin barbaachisu. Humna qabdoota qorannaa malee caccabsee ni urreessa. Kan biroos iddoo isaanii ni buusa.
inni waan isaan hojjetan waan beekuuf halkanuma sana gara isaanii ni gaggaragalcha. Isaanis akkasitti ni balleeffamu. Macaafa Iyyoob boqonnaa 34 lakkoofsa 23 hanga 25. Lubbuun uumama hundumaa, afurri namaa hundumaas harka isaa jala jira. Macaafa Iyyoob boqonnaa 12 lakkoofsa 10. Waaqayyo hojii hundumaa gaariis ta'u amaas ta'u wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaa gara firdiitti ni baasa. Macaafa Lallabaa boqonnaa 12 lakkoofsa 14. Ibsaan namaa jalaa ni dhaama. Arrabni ibidda isaas in ibsu. Ifni dukkana isaa keessatti in ibsu. Ibsaan isaas isa irratti ni dhaama. Humni tarkaanfii isaatti in laafa. Malli inni qopheesses isa in gufachiisa. Malli isaa kiyyootti isa in galcha. Boolla keessatti qabamuirras ni adeema. Futtaasaan komee isaa ni qabata. Meendoonis jabeessee isa in qaba. Funyoon itti furgamee itti qabu lafa keessa in dhokfame. Futtaasaanis karaa irra in kaa'ameef. Wanti nama naasisu karaa hundumaa isa in sodaachisa. Isa duuka bu'ees isa ni ari'a. Humna isaa beelli in dhadhabsa. Badiinsis qophaa'ee isa ni eeggata. Dhukkubni gogaa dhaqna isaatti in fixa. Dhukkubni sodaachisaas harka isaa fi miila isaa in nyaata. Dunkaana isaa isa amanatee keessa taa'u keessa in buqifama. Gara mootummaa du'aattis in gaggeeffama. Gara mootummaa du'aattis in geeffama. Kan isaa kan hin ta'inis dunkaana isaa keessa in jiraata. Qe'ee isaa irraas dhagaan bobba'u in firfirama. Jalaa iddi isaa in goga. Irraa immoo damoonni isaa ni calaqu. Seenaan isaa lafa irraa ni bada. Mandara keessaas maqaan isaa wanti itti beekamu hin qabu. Inni ifa keessaa dukkanatti in darbatama. Biyya lafaa keessaas areemee ni baafama. Saba isaa gidduudhaa dhala yookiis sanyii hin qabu. Iddoo inni jiraachaa tures kan baraaremeef hin jiru. Warri lixa biiftuu wanta isarra ga'e dhagaanii naanii ni dinqifatan. Warra ba'aa biiftuus naasutu qabate. Macaafa Iyyoob boqonnaa 18 lakkoofsa 5 hanga 20. Jechoonni Waaqayyo armaan olitti ibsaman sadarkaa tokkoffaatti maqaadhaanis sadarkaa itti gaafatamummaatiinis gareedhaanis dhaabbilee paartii mormituus dhaaba waraanaas poolisiidhaanis nageenyas caasaa federaalaas caasaa naannoos qaamonni gandaa hanga mootummaattis caaseeffamas jibbiinsa sabaatiinis qaroo isaatiinis dhaabeenis kan jiran hundi lafa teenya Itoophiyaa tanatti mo'anii humnoonni sanyummaadhaan jibbiinsaan dunuunfatanii qaroo isaanii dhaban. Waaqayyoo fi fedha isaa tuffatan ganan jinniiwwaniif ajajamanii fi amanaman. Amantiiwwan sobaa garaagaraa keessatti walitti qabamanii kan jiran hundi pirootestaantonni islaama kaatolikii waaqeffata warra ayyaana qaalichaa basaastuu jinnii waamtu. Yeroo kanattis bulchiinsa sanyoomaa isa duraatti harkaa fi miila ijaa fi gurra sammuu fi dhaphee ta'anii kan tajaajilan. Qalbii jijjiiranaadhaan gara waaqayyootti kan hin deebine, kan hin dhiyaanne, garaa isaaniitiin ala kan biraa kan ittiin mul'anne, walumaagalatti ardii Itoophiyaatti kallattii karaa mala iddoo humna aangoo hunda irra taatanii jireenya amantii keenya tawaayidoo biyya keenya Itoophiyaa irratti alaabaa ishee magariisa keelloo diimaa irratti dhoksaadhaanis ifaanis yaada guutuudhaanis kan hirmaattan hundi adabbii sadarkaa tokkoffaa keessatti ni kuftu. Haaluma kanaan armaan olitti sagalee waaqayyootiin akka ibsametti armaan gaditti maqaadhaan kan tarreeffamtan hundi maqaa keessaniin itti gaafatamummaa keessaniin beekamuu baattanis iddoo sana irra kan jirtan hundi adabbii ibsame keessatti ni hammatamtu. Liistii maqaa keessan biyya keenya Itoophiyaa keessa kan jirtan isaan baay'ee keessaa muraasni tarree kana keessatti kan hin jirre garuu gartuu hundumaanuu badiinsa biyyaatiif kan hojjetan hundi maqaadhaan
makaran isan ibsaman walin ni qaraddamtu kan ifamu njiru ifamaf kan yadamu male makakisan abiy ahmed mumme ministera demakamukun itana mumme ministera gendo arargacho ministera dimala lamma magersa ministera umnaytisa sala work zawde presidenti azim masfin angoy nibsamnin nanno ashit deldelan samichan ijar sakara isakeminu ishe wolin kadirmatan undu sibahat negga tura fashisti und ammata degise wolin arkaba qubay debrecion gebre mikael tedros adano jwar mahammed misinsuta taba islam urumu mankararsa doksar andirise wolin mufariat kamil branu tsagaye gitaw mukura ahmed shid ዳግማዊት ሙገስ ጥለየቱ አማር ሁሴን ፍትለወርቅ ገብረ እግዚአብሔር አይሻ መሐመድ ሙሳ ሳሙኤል ኡርቃ ኢሩት ወልደ ማርያም እርጎጌ ተስፋዬ የዓለም ጸጋይ ኢሩት ካሳ አዳነች አቢቤ ፍጹም አሰፋ ሙላቱ ተሾማ አባይ ወልዱ አዲስ ዓለም ቤተለም አዲስ ዓለም ቤሊማ ቅዱሳን ነጋ ስዩም መስፍን ግርማ አመንቴ ነገሪ ለንጮ አዲሱ አረጋ ሲሳይ ገመቹ አባዱላ ገመዳ ወርቀ ነገበዩ ሽመልስ አብዲሳ ጣይባሰን ከፈያለው አያና ቻልቱ ሰኚ አቢብ ሲራጅ ኢልፍነሽ በይቻ ዘይነባ አመድ ለሚ ፈይሳ ጸጋዬ አራርሳ እስቀል ገብሳ በቀላ ግርባ መለስ ዓለም ማህመድ ድሪር አይለ ማርያም ደሳለኝ ይበልጣል አሸናፊ ጌታቸው ረዳ አዲሱ ለገሳ ተፈራ ወሊዋ አሰፋ ቢዩ ብራኑ ጂላ አደም መሐመድ ታከላውማ ካቢኔሳ ኢሳውንድ ጫሳ አዲስ አበባ ዲሪሴ ወሊን ካሱ ኢላላ ንጉሱ ጥለውን ዳንኤል ክብረት ዳውድ ኢብሳ ቢሽን ሶታፊ ጫሳ አባው ኢሳውንድ ወሊን የሽወስ አሰፋ ብራኑ ነጋ ኢዜማ ጀሬ ከንዲሪሴ ቢሽን ሶታ ኢሳፊ ጫሳ ኢሳጉቱ ወሊን አንዷለም አራጌ መራራ ጉዲና ኮንግረሲ ፌደራሊስቲ ኦሮሞ ጀዴ ከድሪስ ሚሲንሶታ ኢሳፊ ጫሳ ኢሳውሊን በየና ጴጥሮስ መድረክ ገምታ ናኖ ኪባጀቹን ከድሪስ ሚሲንሶታ ኢሳፊ ጫሳ ኢሳውሊን ደሰሊን ጫኒ ጫሳ ፊ ሚሲንሶታ ኢሳ አቢን ጀዴ ድሪስ ኢሳውሊን ተመስገን ጥሩነ ጫሳ በሳስቱ ፊ ካቢኔ ኢሳ ጉቱ ወሊን ዮሐንስ ቧየለው ልደቱ አያለው አብዱላ አዚዝ አህመድ አድማሱ ጸጋዬ ጫኔ ከበዳ ማዓዛ ሽናፊ እዩብ ተካልኝ ሽፈራው ጃርሶ ደምበላሽ ገብረ ሚካኤል ጄኔራል ሞላ ኢለማርያም ጄኔራል ብራኑ በቀለ ሎልቶ ተይሳ እኒ አጀጁ እንደውሊ ምልኬሳ ሚደጋ አለሙ ስሜ ሌሊሳ ዋቆያ ካሰውኑንዴ አበራ ቡኑ ነብዩ ደባሱ በቀላ ሹማ በቀላ በቀሉ ዘለቀ ባይሉ ተከላ ባጫ ጊና ጫሳይሳ ባንኪ ከሰት ድርሴውሊን መለሳ በየና ቡርቱካን ሚደክሳ ቦርዲ ፍለኑ ጅቲ ከንድርሽ ቴውሊን አበራ አደሙ ተመስገን ካሳ ይበፋ ሙስጣፋ አሰን ይባፍቶኩ አንቀሪ አሰን ሳማን ሸፋ ሚኪያስ እስራኤል ፊላድ አዳነ አገኘው ተሻገር ተገኝ ተሻገር ሱልጣን አሊ መሐመድ ኑር ሳይላ የሺወስ አለሙ ፍሪዮት ደበላ ደርማሶ ዶና ዘርፉ አጥናፉ ደስታ ዲሉቡ ደሴ ዳልኪ ኦገንቶታ ናኖ ኪባ ደሴ ዳልኪ ኦገናናኖ ኪባ ካቢኔ ኢሳኒ መነመረ ኢሳኒ ጉርማይኖ ተፊ ጫሳ ድብርቶታ ደርገጌይ ኢሳኒ ከን ጉዲና ከን ገንዳ ከን አና ወሊን ሚሊዮን ማቴዎስ ብናልፍ አንዷለም ተሾመ ወሌ ገነት ገብረ እግዚአብሔር ጃንጥራር አባይ ፍርዴ ቸሩ ፋንታዬ ጥበቡ ገለታ ስዩም በድሉ ድንገቱ ይልቃል ከፍ ያለው አራርሳ
አበበው ገበዩ ሙላ ፈጠና ጸጋ አራጊ ፍሳ ወልደሰንበት ጥለውን ማሪ ኢሩት ካሰው ሙላ ጀንበሩ ሙሐመድ አብዱ በላይነ አያለ ላቃ አያለው ወለላ መብራት ሌንጮ ለታ ዲማ ነገው ከማል ገልቹ ኢባፍ ሱድም ሸገል ዳንዲ ቅሊንሳ ኢትዮጵያ ተወልደ ወልደ ማርያም ወገነሙ ተወልደ ወልደ ማርያም ወገነሙ ከሰት ከን ሱቀምተን ሰኞምቶኒ ፕሮቴስታንቶኒ እስላሞኒ መንከራርሽቱን በሳስቱበን ቢያፍ ለሚዳፍ አመንቲ ተዋይዶ ዳፍ አላባ ኬኛፍ መገሪዘ ቦራ ዲማ ኢሳ ወሪ ሽን ወሪ ኢዶይን ቀብኒ ኡምናቢሳ ቴሌ ዋጅረ ዴሳ ብሻኒ ጀልሲፊ አኒሳ ባንኪፊ ኢንሹራንሲ ሚሶማ መነኒ ኢምፖርቲፊ ኤክስፖርቲቪ ያላፊ ቢየኬሳ አባ ታይታ ዳንዲበኒፊ ጌጅባ በሩምሳቃ ከን ከነፈካተን ኬሰት ከን ርማተን ሰኙማ ቢየጅብቶኒ ፕሮቴስታንቶኒ ዋቄፈቶኒ ኦርዶፍቶኒ ዋቄፈና አለጋ ሳምቶኒ ኦጀቶኒ ነገኛ በሳስቱወን ሙስሊሞኒ መንከራሪስቶኒ ኡንድ አርዲ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያቲ ዩኒቨርሲቲወን ኮሌጆታ መነበሩምሳ ኦላና ሰደርካ ለመፋ መነበሩምሳ ሰደርካ ለመፋ ገድአና ናኖሌ ቢየቲ ኡንደ ኬሰት ከንበር ሲፍተን ከኖገንተን ከንበረተን ሰኙማ ዋቄፈታተውን ፕሮቴስታንቱማን ሙስሊሙማ መንከራርሳን ቢየ ጅቡማን ከንስኒት ጅሩንድ ገሬወን ጣብሌ ሰቡማ ገራገራፍ ሚሴንሳ ዴገርሳ ከንታተን ኡንድ አርማኖሊት መቃረን ከንተሬ ፈምተን ጫሳይ ሰጀለቲስ ሳጠነ ሳሚቻፍ አንጎዳፍ ድሪርሽተን ወሊን ቀበኛ ፊ ኦሪ ቢያላቲስ ኬሰቲስ ወሊን ኡንዳ ኡንዱማ ጄኔራሉኒ ኮሎኔሎኒ ሻለቆኒ ሻምበሎኒ ሌተንቶኒ ሎልቱወን ወያኒን ሲሙዴ ሶረመስ ባተን ኦጅረስ ጅርተን ፌደራል ፖሊሲቲ ኮማንደሩም ማዳን ኢንስፔክተሩም ማዳን ከንከነፈካተኒን አረስ ከሌሰስ ከንተጃግልተን እንዲ ኦጀታ ነገኛቲን ሶረመ ይረስ ጅራዳ አመስ ኦጅረ ጅራዳ ጫሳን መነሙርቲ ማዛ ሰፋቲን ወገነሙንዲ አቦቲን አለንጋ ቢጀቲት ጫሴ ፈምተን ኢመንና ሶባ ከንጉርሜሽተን ኡንቲ ኢበቱ ኩፋፍርተም ተኩፋሮ ጅራ ካሳውን ሙላቱ ኳንጊ ቱላት ማንደፍሮ ንጉሴ ሶፊያ ካሳ ቡዝነሽ መሰረት ታሊት ይማስል ሰለሞን አረዳ አሸነፈች አበበች ፓስተር ጻዲቅ አብዶ ጻዲቄ አብዶ ፓስተር ዮናታን አክሊል ተስፋዬ ዳባ ደምበላሽ ግብረ ሚካኤል አባን ቀበኛ ሻይን ኮንስትራክሽን ሼር ኦልደሮ ተይሳውሊን ዳብኒ ወያኒ ይፈርት ሼር ኦልደሮ ተይሳፊ ቃሙሌ ደሜሳውን ደውሊን አሰር ኮንስትራክሽን ሼር ኦልደሮ ተይሳ ኡንደወሊፊ ቃሙሌ ደሜሳውን ደውሊን ሱር ኮንስትራክሽን ሼር ኦልደሮ ተይሳውን ዳፊ ቃሙሌ ይሳውን ዳውሊን ተስፋዬ ንጉሴ ጉርሳ ነገኛ ሙሜ ሚኒስቴራውሊን አብዲ ሌ ታዬ ደንዳ ጋሻው ኡገና ዲማ ዳባ አቢን መላኩ ፋንታ ሚጅር ጀነራል ሹሜ አብደታ ብርሃኔ የንጉሴ ኢሳያስ ምዕረት ሰይድ አህመድ አህመዲን ጀባል ኡስታስ አቡበከር አሚን ጅንዳ ዳንኤል በቀላ ርስቱ ይርዳው ኢንጂነር አብታሙ ተገኝ አምባሳደር ማርቆስ ተክሌ መሰረት ዘላለም ታደሰ ሜጀር ጀነራል ተክለብራን ወልዳረጋይ ኢባፍሰዴተም ዳኛቸው አይጠገብ ኢባፍሰዴተም ይቶክ ደቻሳ ጉርሙ ኢባፍሰዴተም ይለም ጣሰው ገብሬ ኮሚሽነር እንዳሻው ጣሰው ንጉሴ አክሊሉ ብዙነሽ መሰረት እሸቴ አሰፋ አስፋው ተካ ገብረ ኢየሱስ ዮናስ ጫላ ብዙነ ኤልከድር ኢባፍሰገልተም ነብዩ ባዩ አርማኖልቲ መቃን ኬሰን ከንተሬፈሜ ወጂን ኬሰን ኢፈከን ጎደሜ ገሩ ነመኒ ተኩተኩ መቃን ከኒን ካፈምኒ ጅራተኒስ መቃን ከኒን ካፈም ይጫል ኢሳኒፍ ባዬ በዳዳ ማሊፍ ዮጀደሜ እሽን ከን መቃዳን ወጂዳን ካፈምተን
carran keessan kanneen maqaan hin kaafamne irra kan wayyudha. Sababni isaas rifachuudhaan ariifatanii qalbii jijjiirannaadhaan battaluma sanitti gara waaqa isaaniitti namoonni daran muraasni seenuu waan danda'aniif ni fayyada. Kan hin kaafamne garuu lakki in ilaallatu jechuudhaan hojii badaa keessan kan hin mul'anne kan dhokate sanitti fakkaatee ofii keessanii yoo sosobdan badiinsa amaadhaan ni balleeffamu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dhawaat miseensota miiliyoonota 3 odeed akkanuma miseensota miiliyoonotaan baayden akkanuma miseensota miiliyoonotaan lakkaawwaman daayideek akkanuma miseensota miiliyoonotaan lakkaawwaman dhaabbilee michuu kan jedhaman gaanbeellaa somaaliin affaar beenishaangul miseensota miiliyoonotaan lakkaawwaman qabatanii biyya uummata balleessaa baatanii namni 200 guunne qofti yakkamaa fi uummata amantii tawaayidoo kan balleessu ta'a. Hin ta'u hundi keessanuu amma hojii keessanitti gatii qaalii ni kaffaltu. Dhugaan kanuma biyyi waaqayyoo biyyi durboo maaramii guutumaa guutuutti ni qulqulleeffamti. Waaqayyoonis durboo maaramiinis kan jaalataniif dabarfamtee ni kennamti. Gaggeeffamtoonni imala gaarii. Adabbii sadarkaa tokkoffaa keessatti ni kuftu. Armaan olitti maqaadhaanis maqaa waliigalaatiinis armaan gaditti maqaa itti gaafatamummaa qabaataniinis akkasumas hooggantiicha biyyattii isa ijoo Abiy Ahmed waliin walumaa wal quunnamtii hojii wal fayyadu kan firoomaas kan hiriyummaa kan amantii kan odeeffannoo walitti qabuu fi tajaajilummaa ajaja dulsisummaa akkasumas ajajummaa waraanaatiin biyya alaattis ambaasaaddarummaa isa kamiiniyyuu walumaa galatti qaamoleen mootummaa federaalaa waliigala mootummaa kanaaf harka luka ija humna taatan hundaaf miseensonni mana maree bakka bu'ootaa uummataa hundi miseensonni mana maree federeeshinii hundi miseensonni mana maree naannootti jirtan hundi miseensonni mana maree naannoo Amaaraa miseensonni Adeeppaa miseensonni hojii raawwachiiftuu koree giddugalaa Odeeppaa bulchitoonni naannoo irraa eegalee hanga gandaatti walitti qabamtan kaabinee keessan waliin naannoo maratti sadarkaadhaan ramadamtanii mootummaa naannichaatiif fedha raawwachiiftoota kan taatan hidhattoonni basaastoonni mataa fi qaama mana kiristaanaa keenya irratti sussuqqamtan basaastuuwwan humna nageenyaa koophii moloksee kaawwattan hundi maqaa daldaaltummaatiin kan beekamtan hojiin keessanii fi gochi keessan humnoota siyaasaa naannichaa waliin kan wal qabatan hundi bulchaan naannoo Tigraay dhawaat akka dhaabbataatti miseensonni hundi kaabineewwan dabra tsiyoon hoogganamu hundi koreen giddugala hojii raawwachiiftuu dhawaat gurmaa'ina dargaggootaa guutuun gurmaa'ina dubartootaa hundi humni addaa milishaan poolisiin humni nageenyaa basaastonni naannichatti argamtan hooggansoonni godinaa aanaa ganda kaabinee keessan waliin daldaaltonni abbootii qabeenyaa jedhamtan kan guutuu biyyattiitti kaleessas arras saamichaaf kan bobbaatan saamtanis naannoo keessanittis alattis gidduu biyyaattis kan dhoksan hundi sabummaa kan uffatan hundi Itoophiyaa alaabaa ishee isa magariisa keelloo diimaa kan jibban amantii fi bataskaana tawaayidootti jibbiinsaan diiguudhaaf kan bobba'an kan karoorsan kan qindeessan alaabaa keenya isa magariisa keelloo diimaa amantii islaamummaa keessatti ta'anii tawaayidoo Itoophiyaa amantii ishee kan jibban pirootestaantummaa kaatolikummaa kan tamsaasan kan amanan hundi keessattuu naannoo kanatti dhawaatiidhaan amaarota akka diinaatti lakkaa'anii eega uumamanii qabee baduu isaaniitiif bobba'anii lafa bal'isuuf karoorsanii walqayt xagadeetti uummata 10,000 lakkaa'aman kan galaafatan bakkeewwan birootis bobba'anii uummata hedduu sababa saba isaatiin
amantisatin ofisatif yakamtota amo taani abbalangafi murtesas taani ummata kanfitan isan kalesas isan arras isan arratis unti godmagletti misinsoni iwaat unti kayoisa kandegeran kangargaran unti abbatni bulcha nanno rumia odepa abiya madin lamma magarsadan shimalli sabdi sadan kanogganamu ojira wachiftun odepa kurin gidugalafi gutun misinsot odepa unti daldalan abban qebenya nanno kanatti argamunti kesatu sabaisati bone samudan misinsota nanni chaste federalal gamtomun kansame kan ate yesa sababa sanyi satin kan are kan ajise qabenye sa kan same kan gube gochichet kan irmate kan qindese kan karorse idanna isa idatin sabumma aduman kana fi fitinsa kana kan deggere bataskana tawaido samudan gubudan kan karorse kan bobbase kan gode kan qindese odefano kan bure unti waqifatumadan protestantumadan kan amanamu undi matisawlin wodmaglet Ethiopia alabaishe magaris kello dima kan jibban amanti tawaido kan jibban waqifanna alagatin qaludan worra ayyanat jinni waamudan kan amanan kan godan amanti islamumma kisa kan jiran amanti kananis burefatani tawaido kan jibban kunnenis akuma abbiticha tigreti arras fiqinsa wal fakkata kisattu amara irati amanat waidu irati kan moisan undi kan moisan undi abbata bulcha nanno ummatota kibbatti mufariyat kamilin kan ogganamun akka dabbatatti misensunni isa undi kabinen nanicha undi misensunni kore rawachiftu kore guddugalesa undi kisattu yaro diotti nanno atau jede badinsa biyyattiif sagale isa kan kenne undi misensunni kabinen godinota bulchitota isaani walin milishawan idattota kabinewan ana fi ganda umni addana nicha protestantunni bataskana tawaido kan guban kan samen undi lammi Ethiopia saba isatin nanno kenya ba kan jedani fi basan kan samen kan ajesan kan qindesan kan karorsan kan ogganan kan irmatan protestantummadan kan amanan kan barsisan waqifanna alaga garagaratin kan qabaman undi afaronni sumalonni arayuwan kutaa biyyattiit kan qubatan gutumman gututti amanti islamummatin kan amanan kunnenis keessa isaanitti akka baqila affellame keessa firin baqila osoin tukamin bautti waqayyo ala fedin kan isaan basun alatti adabbiwan undu irratti nirawatamu ganbella benishangul gumus kunninis amantin wal keessa makame kan qaban islamas waqefanna alagas amanti abeyis yo ta'an kunninis ballesa isaani waqayyo bekin arifate kan badu bade kan afu kunnenis balle isaani waqayyo beken arifate kan badu bade kan afu ni afa mormitoni ardi Ethiopiaatti akkasumas ishe ilalchise biyalatis gurmoftan bocafi qabiye akkasumas kayyo kaminu gurma ilalchi unda kesani falasamni demokrasi fi malli bulchinsa isa asosama diabilus irra macafa dukkana irra kan kafa mufi kan warabamu tawu satin akkasumas garbota namumma amayya frangif garbota tatan kan america fan ingliz fan saudi fan arabi emiratin fan fransai fatin akka mesha jijirat sin kope san tawu kesanin ummanni gara guftaisa isomiya kan ilalle kan akka inilalle kan karajala cuftan wantaif adabbi duma sadarkata kufa kan kesetti kanamma tamtantata nyirtu artistoni fi namoni media kanaka kesanitti ummata gara badinsa ofenjiru ginota biyetti daranamu balechito tamanti tawaidu fi sirna isa warantanida
namoonni miidiyaa televizyiinii maratti chaayinaalee hedduudhaan mul'achaa uummatni bulchitoota balleessitoof akka jilbeeffatan kan gootan sagaagalummaadhaaf gantummaadhaaf balleessaa gosa baay'eetiif uummata kan ooftan. Garaaf bultoota ammoo manneen siinimaatti gara keessaniitti kan walitti qabamtan artiistii kan jedhamtan arkoota daabiloos isa biraa kan akka farda gaariitti ijaa fi gurra uummatichaa hojii daabiloosawwaa keessatti cuftan waan taataniif adabbii sadarkaa tokkoffaa keessatti galfamtaniirtu. Waan kana ta'eefis badiinsa keessan akka bulchitootaatti waliin qabameera. Dirreedawaatti, Harar, Adaamaa, Finfinnee, Maqalee, Baahir Daar, Hawaasaa, Naqamtee, Shaashamannee, Dasseetti, Arbaa Mincii, Bishooftuu, Jijjigaatti, Mattuu, Goree, Jimmaa, Walqixxee, Aksuum, Adawaa, Addigiraatti, Waldiyaa, Umaraa, Shiree, Gimbii, Asoosaa, walumaagalatti magaalota Itoophiyaa hunda keessatti kan bobbaatan waajjiraalee jarmiyaa hunda keessatti kan tajaajiltan mootummaa jiru kanatti amanamtanii garaa keessaniif jecha gosa hundaanuu sirna bittaa isaa kana kan dhaabdan hundi dhuunfaadhaanis gosoota hojii garaagaraa akka daldalaa, ijaarsa, hoteelaa fi tuurizimii, geejjibaa fi walquunnamtii fayyaa keessatti kan bobbaatan hundi amantii tawaayidoo ortodoksii maatii keessan alatti adabbiidhuma sadarkaa tokkoffaa kana keessatti hammatamtaniirtu. Bu'uura xalayaa kanaatiin lammiin Itoophiyaa hundi kan madaalamu fedhaa fi ajaja Waaqayyoo irratti bu'uureffamee maal godhe kan jedhuun ta'uu isaatiin fi dursees mallattoon kan godhamee fi kan hin godhamneef waan adda baafameef inni deemus inni ce'us raawwattoota biratti waan beekamuuf hubachiisuu irra hin jiru. Egaa isin warra ammoodhaaf of tuultootaaf gantuuwwaniif yeroon dhiifamu hin jiru. Adabbii sadarkaa tokkoffaa jalatti kan hammatamtan armaan olitti maqaadhaanis itti gaafatamummaa hojiitiinis hirmaannaa dhaabaatiinis dhaabbataatiinis akka sabaattis akka gareettis akka hojii keessaniinis ilaallamtanii madaalamtanii ta'uu isaa beekumsi irra jira. Hojiin keessan, amantiin keessan, gochi keessan, Itoophiyummaan keessan, amantii tawaayidoo keessaniin yookiis gantummaa keessaniin qajeelummaa fayyaleessummaa laphee keessaniitiin akkasumas gaabbii qalbii jijjiirranaadhaan deebuu keessaniin kan hundaan madaalaa miizaana Waaqayyootiin madaalamtanii ifamaaf kan yaadamtan mallattoo argattanii gara ce'utti dabartaniirtu. Salphaa taatanii kan argamtan ammoo armaan olitti akka argitanitti badiinsa abidda akka gatu ajajameef darbamtaniirtu. Egaa maal godhama? Nutis garboonni asiin durattis kan iyyan, kan ifaajan, kan qabatan, kan dhaban, kan iyyooman, kan hidhaman, kan ajjeefaman isin gara jaalala Waaqayyootti qalbii jijjiirranaadhaan deebisuudhaaf ture. Akka hawwii isaanii ta'uu baatus Waaqayyoon durboo maaramiin obsa bal'aa fi hin tilmaamamneen boojiin lakkoofsa sanyiidhaaf afu argameera. Akkuma Nohii fi ijoollee isaa, Looxii fi ijoollee isaa kan ta'u kanadha. Irrachuun dabaluu lakkoofsaa isa badoota bara kanaatiif akka foormulaatti kan fudhatamu miti. Egaa abbootii baay'eedhaan akka mirkaneeffametti uummata Itoophiyaa isa miiliyoona 100 darbe keessaa miiliyoonni 7 yookiin 8 yookiin 10 yoo hafe jechuudha. Bulchitoonni har'a mo'anii fi hojjettoota isaanii kan ta'an paartiileen mormitootaa, hayyoonni, gaazexeessitoonni hunduu gara mirkaneeyyii isaanii ilaalu. Gara addunyaa warra adii, gara abbaa isaanii daabiloos kan biraa maal qabu? Walga'ii isaanii isa kamiinuu ibsaa iyyuu isaaniitti paartii mormituus jedha, deeggaraan gaazexeessaas haa jedhamu, artiistii afaan keetiin dhiyeessan malee safuu isaanii barreessicha ayyuu Ingiliiz, Ameerikaa akkana jedhe. Anis qorannaa koo achi deemee qoradheen jechaa siif tarreessa. Foon isaatiif isa ifaajuu dhiisi. Ani phaaphaasidha, lubadha, lallabaa afuuraati, doktoreetii kan hin qabadde kolleejii afurawwaa Awurooppaa irraa inni jedhu iyyuu falli hundi dimokiraasii Awurooppaa Ameerikaatti kan madduudha.
Dhaloonnis sammuun isaa oduu sobaa miidiyaa fi pirasii isaaniitiin kan duume ta'uu isaatiin waaqa isaa yaades gaafates amaneenis hin beeku. Afaan isaatiin fakkaachuu qofaaf maqaa isaa waamame malee. Paartii mormituu beekamaa keessaa kan dhufe ani piroofeesara jedhu tokko yeroo tokkotti yoo dubbatu Itoophiyaan dimokiraasiidhaan alatti fala hin qabdu. Namoonni tokko tokko waa'ee mootii waa'ee bulchiinsa afurawaa kan dubbatan kun gatii kan hin qabnee fi kan hin taane yaadamus kan irra hin jirredha jedhee saalfii malee yoo dubbatu dhageenye ni jira. Egaa ilaalcha nama kanaa hundinuu bulchaanis mormitoonnis dhaloonni hunduu kanaan amanus kan jedhuu fi kan amananidha. Dhugaadha waa'ee bulchiinsa afurawaa waa'ee sirna mootii kanaan aboorramu barbaachisaa fi inni dhufus waaqayyo kan jaallates kan ta'us kana jedhee irra deebinee mirkaneessinee yoo dubbannu akka maraatutti kan ilaallamu. Kan hin baranne amantoota tawaayidoo mankaraashistoota jedhamnee moggaasni walitti qabamaa warra homaa gatii hin qabne jedhu nuuf kennameera. Dansaadha dhugaa dubbachuuf nu garboonni waaqayyoo dursee dhugaa waaqayyoo irraa nutti himame yoo ibsinu akkuma mul'atutti inni himame hin raawwatamne inni hafees bulleessaa fi hunkuraa humni kamiyyuu isa osoo hin dhaabin of keessatti sinqabachiisaa hin jiru. Amma nuyi maraattoonni kunoo firdii keessan badiinsa keessan bulchiinsa ifawwaa waaqayyoo isa tuffattan hin ta'u abjuudha jettan sin yoo balleessu sinitti hin mul'atu. Ganamaa galgala biyyi diigame ofottoqe qarree qillee irra dhaabbate jechaa kan munaagdan sinii miti. Sindaakaa unkuraa bobeessaa daaraa gochaa dhiiga boossanii kadhattanii waan qabdan hunda addabaabaa irratti gabbartanii gooftoliin keessanis Awurooppaa Ameerikaa akkuma keessan dhiiga bo'anii wanta itti amanaman hunda dhabanii du'a akka badhaasaatti kadhatanii aangoo Itoophiyaa jiruu miti mootummoonni biyyoota humna qabeeyyis ta'ee dhaboo dadhaboo addunyaa kamiyyuu hunduu hiriiraan kadhatee dabarsee kenna. Akkamitti ta'a ni ta'a yaadoo fa'aawwan daabiloos awwaala keessan irratti dhugaa ni ta'a. Nu yoo murteessinu aangoo waaqayyoo irraa nuuf kennameen malee daabiloos inni isiniif aangoo kenne kan nuuf arjoome miti. Nooyi addunyaa irratti murteesse farade Abrahaam ilmu buleessa isaa Looxis amantii addunyaa irratti cimeen adda ni ba'an ni murteessan firdiin isaaniis hojiirra ni oole. Museen Gibxoota irratti Iyyaasuun Amaaliqoota irratti Yaabuusaawota irratti Amoorota irratti kan kana fakkaatan murteessine raawwiin goone kanaafuu har'aan godhan mirga waaqayyoo nu gonfachiisin nuyis diinota waaqayyoottis uummata isa bara kana ammaate irratti murteessineerra kunis humni kamuu osoo hin dhaabin raawwatama. Dimokiraasii paartii mormituu Ida'uu Ameerikaa walqixataa 0 Dimokiraasii bulchaa'isa Abbaa Dabaree Ida'uu Dimokiraasii Awurooppaa walqixataa 0 barumsa isaan abbootii amantii jedhaman Ida'uu Dimokiraasii Ameerikaa qixataa 0 Addunyaa Islaamaa Addunyaa Arabaa Ida'uu Dimokiraasii Ameerikaa qixataa 0 amantii fi bulchiinsa addunyaa ba'aa Ida'uu Dimokiraasii qixataa 0 kanaafuu idaamni hundaa 0 jechuudha. Waan kana ta'eefis dhaloota kana keessaa namni guutuun kan bade sababa kanaani. Inni baduuf jiru harka 99 qabateera. Inni afu ammoo harka tokko qofa ta'uu isaatiin rifachiisus dhugaan kanuma. Akka isinirratti fudhatamaniif raawwii ta'aniif namoota adabbii sadarkaa tokkoffaa keessatti hammatamtaniif ajajni adabbii kanatti aanu isiniif ba'eera. Adabbiiwwanii fi ajajoota ariifatanii raawwataman kanneen waaqayyo irraa isinitti murteeffaman. Adabbii ergaa 5 keessatti ibsame akkana jedha. Tarkaanfiin inni itti aanu humni isaa isa amma arginu irra dachaa 49 dabalee fe'amee dhufeera. Keessattuu hooggantoota amma ammaatti qoosaa jiran kan siyaasaas, kan amantiis, kan waraanaas, kan nageenyaas, kan qabeenyaas. Ajajoonni to'attoonni oomaa isaanii waliin abidda osoo iddoo kamittuu dhokatanii jalaa hin baaneen ni aramu. Du'a ni beela'u, ni dhoobatu, hin argatan, duuti jalaa dhokata. Yoo argatanis dhukkubbii jabaa agarsiisee ni fudhata. Du'a waan argataniif carraa qabu jedhanii hiriyoonni isaanii hafan isaanitti ni hinaafu.
qabeenyi sassaaban ni bada. Maatiiwwan isaaniis isaan waliin ni aramu. Wanti mallattoodhaafuu ifamu shirumaa hin jiru. Kan ijaaranis ni diggama. Kan walitti qabanis ni bittinnaa'a. Dhalanis sanyii baay'isanis lammii fakkaatota gosa isaanii gurmeessanis qaama addunyaa itti miliqan jedhanii yaadan. Hundattuu dhokatanis jalaa kan miliqu hin jiru. Isaan ilaalaa abidda cimaadhaan ni nyaatama. Badiinsa hundaa dhaabbatanii isaanittis dhaabbata isaanitti ta'anii ni argu. Dhuma irratti isaanis sanyiin isaanis goolaba badiinsa kanaa ni ta'u. Isaan badanii firiiwwan isaanis aramanii diyaabiloos mallattoon isaatu osoo hin hafin hunduu dhaabbata isaanitti gara galaana abidda ardii tanaatti ni seenu. Akka daataanitti lafti banamtee gara kiisii abidda ishee keessaa ni galchiti. Mallattoonis seenaanis kan isaan hin kaafne ta'u. Raawwatamuu badiinsa isaanii kanaan lubbuun isaanii gara seeyulitti gara abidda bara baraatiif itti eeggamtutti ni seenti. Kun akka raawwatamuuf fedhaa fi ajaja waaqayyootiin karaa ana garbicha isaatiin ergaa kanaan akka ibsamu godhameera jedha ergaan 5:13 keewwata 15 irratti firdiin kun kan ibsame bara 21:2004 dha. Sagaleen waaqayyoo macaafa iyyuu boqonnaa 18:5-21 ibsame murtii armaan olitti ibsame raawwii ni godha. Bal'inni jecha isaas xalayaadhuma kana 11:1 irratti ibsameera. Maqaadhaanis aangoo keessaniinis garee keessaniinis dhaabbilee keessaniin caaseffama sabaa keessan isa ulaagaa isinumti feetaniin gootanis humna ittisaa keessaniin humna nageenyaa keessaniin caasaawwan keessan isa Itoophiyaa keessatti dhaabdan hundaan haala waaqayyoo adda baasiin sadarkaa 2ffaatti kan adabamtan ammoo du'a daftanii argattanii kan deemtan ta'uu ni dandeessu. Yeroo kanatti murtii fi ajaja kanaan booda harka rabbii keessanitti kufuuf osoo xaartanii isiniif tola ta'a. Nuyi garuu kanneen ibsamtan hundi gaggeeffamtaniirtu. Du'a isaa amaatiifis dabarfamtanii kennamtaniirtu. Firdiinis kunoo xalayaan lakkoofsa qabatee bahe kunis jalqabbii hojii keessanii maalummaa keenyaafis mirkaneessaa isiniif ta'a. Humna waraanaa nageenya federaalaa milishaa poolisummaadhaan mootummaa wayyaaneessa asiin duraatis ta'ee mootummaa biyya kanatti kan tajaajiltanis ta'ee tajaajiluu irratti kan argamtan hunduu mootummaa Itoophiyaa akka biyyaatti uummata Itoophiyaa akka biyyaatti akka uummata tokkootti nageenya birqabaa keessa kan ture gantaniirtu. Biyyattii maqaa sanyoototaa saamtotaa gareewwan biyyaa fi uummata jibban fi diigaa jiran Owwaat, Ba'adeen, Oodeed, Onag, Daadeed, Gaambeellaa, Gumuzii fi Beenishaangul, Affaarii fi Sumaaleetti gurmaa'anii biyyattii to'atan hanga balleessanitti argitaniirtu. Sinumatti fayyadamanii ajajanii fi ajjeeftaniirtu, dhiitaniirtu, ariitaniirtu ammas kana gochuu irratti jirtu. Jeneraala taatee koloneelii shaalaqaa shaanballii ajajaa dhibbaa akkasumas loltuu biroo akkuma ganuu biyyaa fi dhiiga lammii dhangalaasuu raawwatteen adabbii sadarkaa tokkoffaa keessatti akka hammatamtan godhameera. Eertiraan firdiin ishii maal akka ta'u ergaa 1-5 irratti kan ibsame yoo ta'u biyya kan bittinneessan kan adda baasan sababa kanaanis dhiiga Itoophiyaanotaa hedduu kan dhangalaasan ta'uu isaatiinis firdiin isaaniis mataa isaanii irra waan jiruuf isaanis Itoophiyaa keessatti kan raawwatamu hunduu irratti ni raawwatama. Bahuu xalayaa kanaatiin booda Itoophiyaa irratti armaan olitti akka ibsametti adabbiin ni'a. Sanuma hordofee biyyoonni naannawaa Itoophiyaa bulchiinsa idilee Itoophiyaa keessatti hammataman kan ergaa 1:8 irratti ibsaman yaa'insi adabichaa gara isaaniis ciminaan ulfaatee itti fufa kan ajajame hanga raawwatamutti. Haala armaan olitti ajajamee fi murteeffametti badiinsi keessanii fi aramuun keessan yeroo kamiyyuu tamsaasaafis ta'ee qomaafuu yeroo kennamu hin qabu. Harka mootummicha federaalaa akkuma ga'een adabbiin haala ajajichaatiin turtii fi suuta jechuu malee raawwatamuu ni eegala. Ergama isaas hanga xumuritti ciminaan ulfaatee itti fufa. Goolaba
Ega wal magalatti ibsuuf gareen sanyuumaan amma islaamaa fi pirootestaantii malkaraa isaa biyya ahmed hooggananiin tooftaa fi dhaga'uu dhabuu maatiiwwan isaa wayyaanee irra caalus fixiinsa sabaa fi tawaayiduu ammeenyaa isaatiin isa ga'uu hin argamne moosisee qoosa ija babaasaa nan cee jedhuun itti makee arras sanumaan itti fufuuf abbaa irrees ta'uuf itti deemaa jira. Kan muudaniin kan badhaasanii maallaqaan bifa hundaan deeggaranii kan jiran daabilosoonni isaan ijoon Ameerikaan faan Ingiliiz faan gara fuulduraatti akkuma arginu dhirsi harree waraabessa jalaa hin baasu kan jedhame akka dhugaa ta'u hin shakkisiisu. Warri baddan imala gaarii gara siyoolii isiniif haa ta'u xaliyaan kun gara keessan akkuma ergame hooggantoota bataskaana ortodoksii tawaayidoo mataa isaaniitiif lakkoofsa pirootokolii qabatee ergameefiira. Akkasumas deeggartoota keessanii fi kunuunsitoota keessan isaan ijoodhaaf Ameerikaa, Ingiliiz faa, Faransaay faa, Jarman faa, Kaanaadaa faa, IMF fi World Bank faa, Saawud Arabiyaa faa, Arab Emireetis faa, Gibsi faa, Chaayinaa faa fi kanneen birootiifis xaliyaan lakkoofsa pirootokolii qabate ergameefi jira. Walumaagalatti xaliyaan isa tokko inni kun akka beeku waan barbaadameef waliin qabamee ergameefira. Aangoon kan waaqayyooti. Uummata gaariidhaaf tiksiin gaarii waaqayyoo irraa ni kennama. Dhaloota amaa fi badaa yoo itti himanis hin dhageenyeef immoo akkasumatti tiksiin amaa fi badaan waaqayyoo irraa itti ajajama. Hoogganaan inni amaan sanumaan ture jechuu miti. Inni hartuudha waan ta'eef akkuma irra tajaajila kennaa dhumutti mootummaan amaanis adabbiidhaaf olee innis ni balleeffama. Dhugaan jiru kanuma. Hooggantoonni Itoophiyaa isaan har'aa sirbitoonni fi hojjettoonni isaanii paartii mormituu fakkaatanii dhaabbatanis gochi isaanii hundi akka tisiisaati. Tisiisni ka'umsa dhukkuba maraa fakkeenya waa baduu hundaa iddoo bultoo kosiiti. Tisiisni jeeqaa waa hunda keessa seenuu fara nagaas fayyinaatis namas bineensas qaama isaa jiru hunda irra qubachaa kan jeeqxu dhukkubas kan ammaachiftudha. Kanaafuu tisiisni maaliidhaaf barbaadamti? Homaafuu bishaaniin, cabbidaan, abiddaan kan kana fakkaate hundaan balleessu malee maaliif tisiisan hin jedhe akka hin jenne. Kana amanna hojii keessanii fi gochaa tisiisaa wal dorgomsiisa. Maalummaa keessan sanuma irraa argattu. Sirumaa dhugaa dubbachuuf ajajoonni keessan tisiisa isa guddaa tisiisa isa xiqqaadha. Tisiisni magaalaa baratte yoo ofirraa ari'an ni deema. Balleessuufis salphaadha. Tisiisni gammoojjii isa kanniisa ga'u gandii isa horii fixu dhukkuba kan fidu kan nama iddu tisiisa ajjeesa gosti isaan hin beekamne yookiin tisiisa hangafa tisiisota ta'eessan isin. Uummata fixuuf maal akka gootan ni beektu miti? Baadiyyaa fi magaalaa keessa kan yaa'e isa naamumsa dhabeessa akka bineensaatti yaadu waa nyaatu dhuguu alatti omaafuu hin cinqabne. Kan akka oomaatti oofamu gurmeessitanii dhiidhachiiftanii maallaqa baaftanii fixi ajjeesi bataskaana gubisaami gudeedi qali jettanii waraana keessaniin gaggeessitanii kan bobbaastanii barsiin. Uummata biyya qaba mootummaa qaba jedhee akka mootummoota duriitti fakkaatee hojiidhaaf barumsaaf waaqeffannaadhaaf dhimma isaa garaagaraatiif bobba'u kan qalchiiftan kan ajjeesiiftan tisiisa keessaas tisiisa isa amaadhasin. Maqaa mootummaa hojiitti gaafatamummaa humna keetiin qabattanii oomaa kan bobbaastan kan biraa maqaa maal siniifaa kennamu dhabeen malee siniifan dabala ture. Waan hundaafuu kabajni keessan safuu keessan salphina keessaniin waan ta'eef siniif kan ajajame hangafa du'aati. Raakaa suukaneessaa gidiraa agarsiisaa nama ilaaluuf gidiraa suukaneessaa buusaa du'a cimsitanii akka barbaadan gochaa yoo siniif argamtus akka badhaasaatti akka lakkaawwamu gochaa sin fixa. Aangoo qabna jettan sinii miti gooftoliin humna qabeeyyiin keessanuu baabiloon faan Ingiliiz faan Chaayinaan Jarman
Faransaay, Arafan, Islamni, hundinu Itoophiyaa kan jibban. Amantii tuffattoonni hundinu, tuffattoonni hundu akkuma keessan. Sinirras kan ulfaatun rakkatanii, du'a kadhatanii, dhiiga bo'anii, warqee meetii isaanii gabbaranii, aangoo hunda miila arraabanii ni kennatu. Sinii gabbarsiiftoonni cinqisiiftanii, dhiphisiiftanii, gibira mara feetanii kan dhaalchiiftan. Siniifis kunoo yoo raawwatamu isaafuuf barumsa ni ta'a. Ajajaafi murtii bu'uura xalayaa kanaatiin lakkoofsa qabatee ta'uu isaa armaan olitti ibseen jira. Jalqabbii hojii keenyaatis ajajnii fi murtiin xalayaa kun of keessatti qabate raawwatamuu ta'uu isaa siniif mirkaneessa. Xalayaa kana waliin adda dureewwan ergamtootaa waaqayyoo duratti ulfaatan keessaa qulqullicha Mikaa'el, qulqullicha Gabri'eel, qulqullicha Rufaa'el ajajaafi murtii isaa raawwachuuf guutummaan socho'aniiru. Dhumarrattis akka fedhii waaqayyootti akka hawwii durboo maaramittis sanyiin namaa hundi isaan jalatti osoo hammatame fedha isaanii ture. Baroota kana maras obsa guddaadhaan kan eeganis jaalaluma cimaa ilma namaatiif qaban kanaan ture. Hin taane malee akka dhageessanitti akka mirkaneeffametti kanaafu harka tokko kan badu harka sagali Itoophiyaadhaaf ta'uu isaa waa'ee addunyaa isaa fi garuu lammii koo ibsuuf waan natti ulfaatuuf dhiisuun kan wayyudha. Nutis garboonni waaqayyoo isaan quxisuun hawwiin keenya namni hunduu osoo fayyee ture garuu hawwii nuti ta'e malee. Barano itti waaqayyo namoota muraasa akka eebbisetti eekkamsa isaa fi adabbii isaa jala kanneen ba'an haa eebbisuun. Isin gaggeeffamtootnis filannoo keessaniin waan ta'eef gaggeeffama gaarii. Bifa kamiinuu gara koo dhufuuf hin yaalina. Xalayaa kana yoon qopheessu gara goojoo koo dhuftanii jeeqxaniirtu. Waan kana ta'eefis sarara diimaa dabartaniirtu. Kanaaf ammoo namoonni dadhaboon ganda maratti suuqxan. Warra gibiraati daandii raawwachiiftootadha, poolisiidha, gurmaa'inootadha kan jedhan hundi yeroo hunda mana namaa yoo seenanii jeeqan ni mul'ata. Obsa fuula keessan ilaaluuf dandeessisu hin qabu waan ta'eef nama sadaffaadhaan yaaduu qabaattan nan dhagaa waan ta'eef na bira hin gahinaa. Kun akeekkachiisa koo isa dhumaati. Harka kennuuf jilbeeffachuuf yoo dirqamtan yoo san nan dhaggeeffadha. Fedha waaqayyoos durboo maaramis dhaggeeffadhee yoon ajajamu wanta ta'uu irra jiru hunda akka ajajametti nan raawwadha. Anis ta'ee obboleewwan koo tajaajiltoonni waaqayyoo fi durboo maaramii guutummaan guutuutti isin gaggeessiniirra. Fayyisuun maaruun aangoo waaqayyoo fi durboo maaramiiti. Namoota tokko tokko nuuf fudhachuun nutti ulfaata. Nutti ulfaatus akka balaa isa fayyuu ni danda'a mala. Dirqama waan ta'eef ni fudhanna. Waaqayyo kan dhiiseef durboo maaramiinis kan fudhattiin namuu itti faraduu hin danda'u waan ta'eef. Waaqayyo abbaan, Waaqayyo ilmi, Waaqayyo hafuurri qulqulluun, Waaqni tokkichi maqaan isaa kan galatame haa ta'u. Ameen. Qulqulleettiin qulqullootaa durboo maariyaamin haati koo maqaan ishee kan galatame haa ta'u. Ameen. Dursitoonni ergamootaa qulqulluun hundinuu maqaan isaanii kan galatame haa ta'u. Wareegamtoonni qulqulloonni abbootiin koo haadholiin koo maqaan isaanii haa eebbifamu. Ameen. Nageenya waliin. Mallattoo ashaaraa harkaa gabrichaa fi tajaajilaa sillaasee xiqqaa, tajaajilaa amanamaa durboo maaramii, tajaajilaa ajajoota ergamoota qulqullootaa. Fire.
ኢትዮጵያ አዲ ከበጀ ስላሴ ኢትዮጵያ ሰሙፊ ኢትካበጀመን ኢትዮጵያ ቢየድርቦ ማርያም ኢትዮጵያ ሞቱማ ይፋድ ይፈዋ አዱኛ መቃባ ከኒልማ ከነፍሮ ቁልቁሉ ዋቀየ ተክቻ አሜን ንሚ ትክሶኒ ማነ ክርስቲያና ተዋይዶ ኢትዮጵያ ዋቀዮፊ ድርቦ ማርያም ድረት መዳለመኒ ኢትጋፈተሙማ ፊ ኡጂ ትክሱማ ከነሜፊት ከነን ቁባልካወመን አለት ጎንኩማ ጥናተኒ አርገሙ ኢሳኒቲን ገጊፈሙ ኢሳኒ ቢክሱ ኢላለተ በከ ኢሳኒ ዋቀዮ ገብሮተ ኢሳ አመነሙፊ ትክሶተ ሙዱ ኢሳ አከበከሙ ደበለታን ቢክሱ ኢላለተ ከበጀሙ አቦቲኮ ዱርሴ ገዶፍ ቀቡዳን መቃ ዋቀዮፊ አረጎፍታቲን ነገኛ ከበጆኮ ገድጀዴ ኢሳ ዱሴ ዋይ እኛማ ኮቲ ሶኒፍሴ ጋሪያ ከቴ ነት ጠጋማ አኒ ኢየሳ ምስኪነ ተኩ ማቲያር ከቀለ ይሰራ ከነን አርገሚ ኡንዴ ኮይራ አመንታ አመና አመንቲ ተዋይዶ ኦርቶዶክስ ይራ አርገሚ እሲና መለቀበይሳ ከንጀተን ጀቹዳ ጠለያ ከነ አከን እሲኒ በሬሱ ከንቴ ዋቀዮ ጎፍታ ኡምነቀበይሳ ይራ አጀጀሙ ኮቲን አከቴ ቀጀሉ ማዳና ከናፉ በተን ከበጃን እሲን ጋፈጣ ኢትዮጵያ ፋድኛ ጀቹን እርጋ ተኮ ተኮፋይ ራን ገሰዴ ተፋት አከሱበስ ለብሲ ከንቀበቴ ኡመታፍ እንይብሰምኒ እርጋ ተርፈፋቲን አለቲ ኡመታፊስ ጉቱ ሰኝ ነማቲፊስ ወጎት ኮለሽን ዲ ሳንቶሬንጅራ ሲኒፊስ ፖስታ ደራቲን አከሲን ብረገው ጎዴንጅራ ገሩ አባን ከሙ ኢማኮ ጀዴ ከንይብሰ ዮኪን ዱጋደሞ ዱጋሚት ጀዴ ዋቀሳ ኢራ ጋፈቴ ከንበርሲስስ ከንጎርሲስ እንጅሩ ሲሩማዩ ኢዶ ከበጃ ያናዶ ኮትኩቲ ነምኒ ሶባን ወረቃል ራብስ ቶኩ ንጅራዋንተ ኤፍ እንደገይናኒ ጀደሚስ ኢመማ ከቱሬ ሚከኔስ እንጅራ ማሩ ማፉ አኒስ አረብሰሚ ቄቀሚ ነሙ ቶኩዳ እርግቺ ገሩ ዋቀዩ ቢራ ከንበይተው ኢሳቲን ከንሰልፍፍተን ዋቀዩ አፍሩቁልቁሉ ዋንቱሬፍ ቤክተኒ ከንበለሽተን ታተኒርቱ አቦቲን ኢዱ ኢርገማ ሲንጎርሱፍ ዋቀዮራ ከንርገሚስ ስሪቲሙፍ ያለኒሩ ኢሳኒ ራይን ፉራኒ አረስ እኒ ለኮርሰ ቀበቴ ገረ ከሰን ኡፈ ኢርጋሚት ጠለያ ደመለይ ጠለያ ገርቦታ መነሙ ዋቀዮራ ኢርገሚ ጉርሲ ሎሊ አደቢ ኑሌ ጃደላ ዋቀዮ ቲክሶታ ዋቀዮራ ቡርቃን አላን ኦሮተ ኢሳክ ቦባሰን ጎቹፍ ደርበማ ቱሬ ደርበሙ ቱሬ ገሩሲን ጎርሴ ሳት ፈየደሙ መና ኤርጋስ ደበርሲቻ ቱፈቹን ሰልፊ ሱዳን አረብ ሱዳን ቀበምተን ዋይኮ ከንጀተን ኡንደ ዱበቹን በባኪሱ ባቱስ መቃናፍ እንከነም ነንጅሩ ሲላንም ኒውንዲ ኡመመ ዋቀዮ ቲሚቲ እየሰስተው አርከ ቀለስስተው ዳቡስ ዋቀዮ ናፋል ኢሳቲን ዱበቹፍ ከኒሳ ድርኩጅራ አሬን በልአም ምራቹ ራጅቻ ዳቡፍ አፋኒዮ ባፍት ዮባፍቱ ዮዱበቱ ዋይሬ በሙሼ ሲዮ ዱበቱ ራጂን ራጂቺ ኒጠገይኒ እንጠገይኒ ሲሩማ ውሌት ደበሌ መሌ አፋን ነማቲን ዱበቹን ሼስ እንድሪፈችዝኒ አኒነማ በር ኡጉማ ቤኩምሳን በሩምሳን አንጎዳን ከበጃን ኡንዱማኑ ሲንግረ ከንንሲቅኒ እየሰ ዋቀዮ ትኩ እየሰ ምስኪነ ዲኒ ዲያብሎስ ጭምሴ ከነቡለይሴ አተው አመነ ኢሳ መለቀበይሳ አካሪ በላሚት ከለካወሙ ነማ ከኮቲ ነሙማ ኮቲን ይላሉ ከሰን ይመና ማሊፍ ጀቼ ሳይ ነገይ ፈኒቱሪ እንደገይ ሰንቱሪ ኤሳ ከንፈዳ ጀቼ ንብረ ደርበ ከንዱበቱ ጀቻ ኡንዱማ አንገቄክ ተኒፊ አንገቱ ፈተን ዱጋውንቲ ኩን ዱጋዳ ነምኒ ኩን ከንዱበቱ ዱጉማ ቀባላታ ዱጉማ ቀባላታ ጀተኒ ዋቀዮ ማሊፍ እንጋፈኒ ዮቶኮ ደቂቀ ኤልያሲዳ ዮኪኒስ ኦርዶፋ ኑብረይድ ኑብርይድ ኤርሚያሲቲ ፈኪሳ ሙርቲያ ዱኛ ጀዱ ኬሳ ኢሰጋሪያች ፈካቴ ዋናን ፈየደሚፍ አብጆማዳ በሳስቱዳ ማላኮፍ ሰቀባ ወንቲ አንጀደም ነንጅሩ አተው መሌ አኒከነን ከናንጀተን ኡንዳሚቲ ጉራ ከሰን ቁልቁሌ ሳቲ ጠጋ
ani yesa kan imbaranne amana fi ordofu ordofaduma amanti tawaydo ortodoksi Itiyoophiyaati sagale waqayyo keessa jecha akkana jedhutu jedhu argama jedhu arganna jecha waqayyo isin saati ammaatti akka itti miizanamtan godhameedha kana caalas addunyaa adda durumaadhaan jechi waaqayyo itti miizanamtan jecha raajii isqeel boqonnaa 34 guuturratti barreeffamedha. Yuusaaxiif mooticha badhaadhummaa guddaa fi ulfina guddaa qaba ture. Kanaaf inni fuudhaa fi heerumaan Akaab mootichaan ni firoome. Inni waggoota muraasa booddee Akaabiin dubbisuuf gara mandara Samaariyaatti yommuu gad bu'e Akaab sangootaa fi hoolota baay'ee isaaf namoota isaatiifis qalchiisee akka inni mandara Reemaat galaa adiin rukutuu in amansiifate. Yommus Akaab mootichi Israa'el ati ana wajjin Reemaat galaa loluu ni dhaqxaa jedhe. Yoosaafiit mootii Yihudaa ni gaafate. Yoosaafiitis deebisee anii fi ati tokkuma sabni koos akkuma saba keetiitti nu eegaa si wajjin dhaqnee ni lola jedhe. Yoosaafiitis itti dabalee mootii Israa'eliin adaraa duraan dursee wanta waaqayyoo jedhu gaafadhu jedhe. Kana irratti Akaab mootiin Israa'el raajota 400 walitti qabee Reemaat Galaadiin dhaqnee lollummoo yookiis dhiifnu jedhee gaafate. Isaanis ammoo deebisanii mandaratti san waaqayyo harka kee keessanii buusaatii dhaqi loli jedhan. Yoosaafiit immoo isaan kana malee kan nuyi gaafannu raajiin waaqayyo tokko illee as hin jiruree jedhe. Yommus mootiin Israa'el immoo namni nuyi karaa isaa waaqayyo gaafachuu dandeenyu tokko illee jira. Garuu sababni inni waa'ee kootiif yeroo hundumaa raawwate wanta amaa malee wanta gaarii raajiin hin dubbanneef aniisa nan jibba. Innis Miikiyaas ilma Limlaati jedhee Yoosaafiitti ni deebise. Yoosaafiit immoo yaa mootii ati dubbii akkasii hin dubbatin jedhe. Kana irratti mootiin Israa'el hojjettoota isaa warra gurguddoo keessaa tokko waamsisee dhaqitii Miikiyaas ilma Limlaa ariitidhaan fidi jedhee in abboome. Akaab mootiin Israa'el fi Yoosaafiit mootiin Yihudaa uffata mootummaa isaanii uffatanii karaa mandara Samaariyaa dura oobdii keessa teessoo isaanii irra ni taa'u. Raajonni hundinuu immoo isaan duratti raajii hin dubbatu turan. Raajota sana keessaa Sedeqiyaas siin ilmi Kiniyaanaa sibiila akka gaanfaatti tolfatee Akaabiin waaqayyo warra Sooriyaa amma lafa irraa balleessitutti gaanfoota kanaan isaan waraanta jedheen. Raajonni warri kaan hundinuus akkasuma Reemaat Galaaditti ol bahee loli waaqayyo harka keessa waan ishee buusuuf ati ni moota jedhanii raajii ni dubbatan. Yommus namichi inni Miikiyaas waamuudhaaf ergamee dhaqe sun kunoo raajonni hundinuu afaan tokkichaan waa'ee mootichaa waan gaarii dubbatan adaraatis akkuma isaanii wanta gaarii itti dubbadhu jedheen. Miikiyaasis deebisee dhugaa waaqayyoo isa jiraataatti waanuma waaqayyoon koo anatti ime duwwaan nan dubbadha jedhe. Raajichi gara mootichaa yommuu dhufe mootichi yaa Miikiyaas Reemaat Galaadiin duullu moo yookiis dhiifnu jedhee ni gaafate. Raajichi immoo deebisee mandarattii sana waaqayyoo harka kee keessa waan siif buusuuf in mootaatii ol bahee loli jedheen. Mootichi immoo wanta dhugaa ta'e duwwaa malee waan biraa maqaa waaqayyootan akkanatti hin himneef si'a meeqa si kakachiisuu na barbaachisa ree jedheen. Kana irratti Miikiyaas deebisee loltoonni Israa'el guutummaatti akka hoolota tiksee hin qabne tulloota irraa bittimmaa'uu isaanii nan arge. Kanaaf waaqayyo isaan kun geggeessituu waan hin qabneef nagaadhaan gara mana isaaniitti haa deebi'anii gad dhiisi jedhee anatti himeera jedhe. Kana irratti Akaab mootichi Israa'el Yoosaafiitiin namichi kun waa'ee kootii wanta amaa malee wanta ba'eessa akka inni raajii hin dubbanne ani sitti hin himne ree jedhe. Miikiyaas yommuu sitti fufee waaqayyo teessoo isaa irra utuu taa'u macci waaqaa irraas hundinuu gara mirga isaa fi gara bitaa isaa utuu dhaabbatanii ani argeera. Kanaafis wanta waaqayyo dubbattu dhageenye waaqayyo Akaab mootiin Israa'el dhaqee Reemaat Galaadiin akka rukutuuf achitti akka ajjeefamuufis eenyutu isa gowwoomsee ree jedheen.
Inni tokko kana jedhe, inni kaan immoo sana jedhe. Kana booddee afuri tokko ba'ee fuula Waaqayyo dura dhaabbate. Ani isa nan gowwomsa jedhe. Waaqayyo immoo maaliin isa gowwomsita jedhee gaafate. Afurichi immoo ani dhaqeen afuura sobaan raajota akaab hundumaa dubbachiisuu nan ta'a jedhe. Kana irratti Waaqayyoon immoo eeyyeen akkasitti dandeessa dhaqitii akkasuma godhi isaan gowwomsi jedheen. Isa gowwomsi jedheen. Kanaaf Waaqayyo waa'ee kee wanta amaa dubbateera. Raajota kee keessas afuura sobaa kaa'eera jedheen. Yommus Sedeqiyaas ilmi Kine'aanaa gara Miikiyaas dhaqee maddii isaa keessa kabale. Afuri Waaqayyo kun karaa kam ana bira darbees sitti dubbate jedhee isa hin gaafate. Miikiyaas immoo deebisee kunoo gaafa goola kutaa manaa isaa keessa lixxe of dhoksitu arguuf jirta jedheen. Kana irratti Akaab mootiin Israa'el hojjettoota isaa keessaa tokko waamee Miikiyaas qabitii Amoonisa mandara bulchuu fi Yo'aas ilma mootichaatti geessi. Isaanis akka isa hidhan amma nagaadhaan deebuutti buddeenaa fi bishaan irraan kan hafe wanna biraan akka hin kennineef itti himi jedheen. Macaafa seenaa bara isa lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 1 hanga 26. Seenaa kana akka isiniif ibsu sababiin na dirqisiise kana abbootii koo isin amantii keenyatti mana tawaayidoo keenyatti bataskaana keenyatti iddoo isa guddaa kan qabattanidha. Isin tiksoota amanaa isa uummata Waaqayyoo guddichaatis duruu maaramiitis ta'e kan aangoo phaaphaasummaatiin sinodosiidhaan waan hunda akka argitaniif Waaqayyoo ofii isaatiin aanee iddoo isa guddaa irra isin kaa'edha. Kana hunduu ni beeka. Maarree yoo balleessitan eenyu isin haaqeequ eeyyeen Waaqayyoodha. Waaqayyo akkamitti isinitti haa dubbatu? Karaa filateen fedheen miti eeyyeen? Ergamoota Waaqayyoo isaan baay'ee gara keessan ergamaa dhufan waltajjii lallabaatti bakka bultii keessaniin kan ariitaniin waardiyyaadhaan kan reebbaman mootummaan isaan hidhuuf dabarfamanii kan kennaman yaadattanii? Waaqayyo hojii keessan madaalee qeeqee gorsee akeekkachiisee isin hin dhageenye. Armaan olitti sagalee Waaqayyootiin akka argitanitti Miikiyaasota meeqa haala kaballaa caaluun rukuttan? Nurra akkamitti taareeti miti kan jettan? Mootummaa sanyoomaa isa durii kan eebbiftanii miti? Uummanni kiristaanaa yoo dhumu, bataskaanni yoo gubatu, tajaajiltoonni yoo qalaman maal gootan? Akkeessaadhaaf balaaleessuun hiikoo maal qaba? Yoosuu Islaamtitti ergamoo isa mootummicha pirootestaantii waliin kan marii seentan san bira dabartanii qarshii miiliyoonota 10 lakkaawwaman bulchiinsa magaalaatiif kan argamtan? Hoogganaa uummataa fi bataskaana tawaayidoo tooftaadhaan ficcisiisu baganuuf badhaafamte gammanniirra kan jettan? Akka raajota 400 Miikiyaasiin faallaatti dhaabbattan? Raawwattoota balleessaa qindaa akka raajota 400 Miikiyaasiin faallaatti dhaabbatan? Raawwattoota balleessaa qindaa mootummoota eebbisuu bira dabartanii maallaqa amantootaa ammaartanii kan kennitan? Maallaqa isinirraa fuudhanii qeerroo homaa sanyoomaa balleessaa gurmeessanii akka nutti duulan kan gargaartan? Dhugumaan kan hojjettan bu'aa isaa beekanii laata? Silaa kun isin jalaa dhokkota jedheen yaadu. Miikiyaas akka jedhe mootiin Israa'el ni du'e malee deebi'ee lubbuudhaan hin deebine reeffa isaa malee. Bulchitoota irraa eebbiftan, boriin argitan, isinis hojiidhaan fakkaattan jirtu waan ta'eef firdiin Waaqayyoo isinitti dhufeera. Garboota tajaajiltoota isa kan dhugaa Waaqayyoo qulqulleessan isaas kan sodaatan kan ajajamaniif feeleera. Garboota tajaajiltoota isaa kan dhugaa Waaqayyoo qulqulleessan isaas kan sodaatan kan ajajamaniif feeleera. Barri gaarii Israa'elitti adda duree manichaa lubummaa kan ture ayyuun lubootaa Eeliin bara dheeraadhaaf waggoota 40 caalaaf mana kiristaanaa tajaajilee ture. Haa ta'uuti tattaafachuun isaa fi amanamuun isaa duraan ture. Badii jireenyaa barmaatii Moosee ijoollee lama Afniin fi Finaas jedhaman qaba ture. Lameenuu homaa gatiin qaban turan.
manicha amantiitti dubartoota ijjan waliin itti rafu ture. Eeliinis hojii badaa isaanii kana dhagahee hin dolleen tarkaan fi cimaas hin fudhanne. Waaqayyoonis abbaattis ijoolleettis gaddee ture. Kun akkanuma osoo jiruu uummanni Filisxeemii fi Israa'el waraana seenanii turan. Taabonni Tsiyoon Israa'el gara waraanichaa duultee turte. Gaggeessanii kan waliin deeman immoo Afniinii fi Finaas turan. Waraanichi ni cime, Afniinii fi Finaas ni du'an. Taabonni Tsiyoon ni boojiyamte. Eeliinis du'a ijoollee isaa fi Tsiyoon Filisxeemotaan boojiyamuu ishee yoo dhaga'u, rifatee teessoo irra taa'ee irra kufee ni du'e. Ni du'es. Arra bataskaana keenyatti kan moo'e eenyu? Afnoonotni fi Finaasonni meeqatu jiru? Meeqa keessanitu irra eelii eega laata? Tiksummaan keessan sagalee Waaqayyoo anasii gaditti barreessuun miizanamee firdiin keetis ba'e. Jechi Waaqayyoo gara koo akkana jedhee dhufe. Jedha gabrichi amanamaa Waaqayyoo Isqeel. Jecha raajii isaa boqonnaa 34 irratti ammas dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufe. Yaa mucaa namaa tiksoota Israa'el irratti raajii dubbadhu wanta Waaqayyoo gooftaan jedhu isaanitti himi. Tiksoota Israa'el warra ofuma isaanii du'a barbaadaniif wayyoo. Tiksoonni oolota eeguun irra hin jiru ree. Isin cooma hin nyaattu. Uffata rifeensa irraa hojjetame hin uffattu. Warra coomanis ni qalattu. Garuu oolota hin bobbaaftan. Isin warra dadhaboo hin jabeessine. Warra dhukkubsatanis hin fayyisne. Warra cabanii hin wallaanne. Warra karaa irraa ceenii badaniis barbaadanii hin deebisneef. Isin humnaan gara jabiinsaan isaan irratti hin mootan. Isaanis sababii tiksee dhabaniif tamsa'anii bineensa daggala hundaaf nyaata ta'an. Odoonni koo tuulota hundumaa irra gaara ol jedhaa hundumaa irra hin tamsa'an. Irra lafaa hundumaa irras hin faca'an. Namni tokkollee isaan hin ilaalle. Isaanis hin barbaanne jedhi. Kanaaf isin tiksoota naannaa dubbii Waaqayyoo dhagaa. Ani jiraatadha. Jedha Waaqayyoo Gooftaan. Oolonni koo tiksee waan hin qabneef tiksoonnis waan isaan hin eegneef oolonni koo saamamanii bineensota caakkaa hundaaf nyaata ta'an. Tiksoonni ofii isaanii bobbaasan malee oolota koo hin bobbaafne. Kanaaf isin tiksoota naannaa dubbii Waaqayyoo dhagaa. Waaqayyoo Gooftaan kunoo ani tiksoota irratti nan ka'a. Oolota koos harka isaanii keessaa nan barbaada. Siyachis oolotaa fi tiksoota akka isaan hin taane nan godha. Tiksoonni sun siyachi ofii isaanii akka hin bobbaafne nan godha. Ani oolota koo afaan isaanii keessaa nan baasa. Siyachis nyaata isaaniif hin taane jedha. Waaqayyo Gooftaan. Kunoo ani ofii kootii oolota koo nan barbaada. Isaanis nan eega. Akkuma tikseen yommuu bira jiru oolotni isaa warra tamsaa eegu akkasuma ani oolota koo nan eega. Guyyaa duumessaa fi guyyaa dukkanaatti iddoo isaaniitti tamsa'anii turan hundumaatti baasee isaan nan fida. Ani saba keessaa isaan nan fida. Biyya keessaas isaan walitti nan qaba. Ani biyya isaaniitti isaan nan galcha. Tulloota Israa'el irratti isaan nan bobbaasa. Laga keessatti biyya namni keessa jiru hundumaa keessatti isaan nan bobbaasa. Marga gaarii keessas isaan nan tiksa. Tulloonni Israa'el iddoo dheedumsaa isaanii in ta'a. Achitti isaan marga gaarii keessa hin ciisu. Tulloota Israa'el iddoo hundumaa gubbaadhaa marga coomsu ni argatu. Ani oolota koo nan tiksa. Ani isaan nan boqochiisa. Ani Waaqayyoo Gooftaa kana dubbadheera. Ani isa badee nan barbaada. Isa karaa irraa cehes deebisee nan fida. Isa cabee nan wallaana. Isa dadhabee nan jabeessa. Isa coomaa fi isa jabaa immoo nan balleessa. Firdii qajeelaadhaanis nan tiksa jedhe Waaqayyoo Gooftaan.
kuno ani isin olota ko gidduti olafi reti gidduti nan farada isin marga isa gari dedun isin titikannan tinannan isana femo milan lafatti didditu isana femo milan lafatti didditu bishan kulkulus dugun isin titikannan isana femo milan kisa ijetani boresitu ture olonni komo isin mila kisani lafatti ditan indedu isa isin mila kisani kis jetani boresitan nidugu jeda kanafu aqayun goftani sinis isanin kunwani firdi kunwani ofikoti olota warra cocomo fi warra uqato gidutnan farada sababbi sin cinacha fi getitran isan darbitani warra daddabo undumas ganfa kesanin jifatani alat isan bastanif animmo olota ko nan olcha debeni sin qabaman ani olota fi olota gidutnan farada ani tikse bira toko isanif nan kasa garbicha ko dawit tikse isani nita isani bubbasas ani waqiyo gofta isanif nan ta garbicha ko dawit immo dura butu isani nita ani waqiyo kana jedeera kana dubbadeera ani isanif kakuna nagannan gala bininsota chakkas biyyicha kisanan basa isan lafa onna kisa soda male injiratu ramales chaka kisa inrafu ani yomus isanane bisa iddo nanno garako jiru sanas nane bisa ani yero isani titifu nan robsa isin innis tifu ebanita mukhetin masi kesa ijeni uratu laftis minanni basa sabnis biyicha kesa birramale nita ani lolloso wanjo isani caccabse warra garba isan godate arka yomu isan basu ani waqayyo akante isani beku sabni lafa irraachi isaanin qabatu bineensonni caakkaa keessaas si'achi isaanin nyaatan birraa malee hin jiraatu wanti tokkollee isaan hin naasisu sabni biyyicha keessatti beelaan dhumanii sabni lafa irra akka isaanitti hin gaa'ifne ani iddoo dhaabbaa isa midhaan baasutti beekamu isaaniif nan kenna yommus ani waaqayyo gooftaan isaanii isaan wajjin akka hin jiru manni israa'elis ofii isaatti saba koo akka ta'e isaan ni beeku ani waaqayyo gooftaan kana dubbadheera isin olota kooti olota koo warra ani tiksudha isin namoota kooti ani immoo waaqayyo keessan ani waaqayyo gooftaan kana dubbadheera jedha macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 34 guutuu armaan olitti jecha waaqayyootiin akka ibsametti abbootiin keenya isaanarraa maal fakkaatu kan jedhu osoo ilaallee arraa bataskaanonni gadaamonni baadiyyaa fi gammoojjii mara keessa jiran manneen barumsaa hafuuraa isaan jalatti argamanis maalirra jiru dhugaadha bataskaanonni akkasumas gadaamonni baadiyyaa keenya sirumaa dhabuu keessatti kan kufan tajaajiltoonni isaanii kan bittinnaan jiraatanis kennaa darbee amantoota irraa godhamuufiitiin jiraachuuf kan xaranidha gadaamonni magaaladhaaf kan dhiyaatan kan akka dabra libaanos yoo hin ta'in kanneen hafan dhabiinsaan kan bittinnaan barattoonni isaanii barsiiftoonni isaanii kan jalaa ari'amanidha minaan dheedhii fi abujadii kan kennuuf dhabanii kan cufaman baay'eedha bataskaanonni magaalota keessa jiran irra caala isaan naannawaa dallaa isaaniitti gamoo ijaaranii kan kireessan konkolaataa baraatiin kan deeman abbootii qabeenyaa gurguddoof abbaa qalbii jijjiirannaa ta'anii kan badhaadhanidha kunis isaanitti hanqatee uffata uffataniin maqaa afurawwaa isa guddaa itti waamamaniin barumsa gantummaa shakkummaa taaddisoo qibaat kaatolikummaa saalfii malee babal'isaa kan jiran ta'uu isaaniitiin
tajaajiltummaa bulchaa dukkanaa ta'uu isaaniitiif mirkaneessaa isa tokkodha. Pirootestaantota, kaatolikoota, islaamota, diinota tawaahidoo birootis waliin gamtaa uumanii meeshaa siyaasaa isa dhoksaas isa ifaas ta'anii argamaniiru. Bataskaana maratti biiroon nageenyaa mootummaa akka hundeeffamu godhanii uummanni akka basaasamu godhu arras gochaa jiru. Luboota, tajaajiltoota dhugaa, tawaahidoo, hayyoota ija qabeeyyii wangeela baratan, hariyanii fi balleessanii kolleejota pirootestaantii fi kaatolikii biyya alaa irraa digirii kan sassaaban paappaasummaadhaan walitti qabanii argamaniiru. Mootummaa bataskaana diiguu fi gubuuf deeggarsa baajataa godhaniiru. Muddamoonni lubummaa fi paappaasummaa maallaqaan akka kennan godhaniiru. Humnicha siyaasaatiin ajajamaniis muddama kennaniiru. Har'a waa'ee maalummaa keessanii barreessuun hanga kitaaba barreessu waan ta'eef dhaabu. Egaa bataskaana sin caala kan diige dogmaa isheerraa, qanoonaa isheerraa kan baasee jira. Mana kiristaanaa tawaahidoo Abuna Takilhaayimaanoot faan, Abuna Abtamaariyaam faan, abbootiin gurguddoon biroos waan hunda isaanii kaffalaniif maalirra geechan? Abbootiin gurguddoon biroos waan hunda isaanii kaffalaniif maalirraan geechan? Gurri kan hin dhageenye hin jiru, godii dhagaa jira. Paatiraalikichi Abbaa Maatiyaas yookiin Paatiraalikichi Dagachiisaan addabaabaayii irratti ba'anii bataskaanni keenya beekamte? Yuuneskootti galmoofte egaa turistiin marti ni'a, dolaarris ni'a, addunyaan hundi nu ilaala jedhan. Qalbeeffadhaa, burraaqni kun marti dhaabbatichi idila addunyaa dhaabbata diyaabiloosii isa tokko keessatti galmoofte nuun jedhan. Uummanni Waaqayyoo maabara diyaabiloos keessa kan jiru miti. Manni amantaa keenya madaala lamiidhaan erga galmooftee waggoonni 2002 darban. Galmaa'uun laphee Waaqayyoo keessatti malee dhaabbata diyaabiloos gurmeesse inni hoogganu keessatti miti. Dhimma raawwachiiftoonni siyaasaa sabboomaa isaan gonfoo kaawwatan kophee eenyu keessatti sinaa keenyu walumaa galatti ni saalfachiiftu. Bakka buutonni ilmoo keessan kan lallabdummaadhaan bobba'an maqaa bataskaana gubateetiin diyaaqonootaa fi amantoota galaafatamaniin biyya alaatti biyya keessattis miidiyaa hawaasummaatiin baay'isanii kan iyyan dhugaa laphee isaaniirraa mana amantaa keenya ijaaruudhaa fi maallaqa kan walitti qaban hundumaa kan arginudha. Ammaan achi manni Waaqayyoo iddoo daldalaa, iddoo shaqaxaa, dhimmoonni siyaasaa kan itti qindeeffaman, iddoon sanyoomtoonni itti wal ga'anii hin taatu. Keessanis galmeen cufameera. Dukkanaan kan hojjettan addabaabaayii irratti ifa ni ba'a. Salphinaan, saalfiidhaan addabaabaayii adabbii hamaadhaan ni balleeffamtu. Waaqayyoo tiksee amanamaadha. Dhugaa isa gatii qaalii amma lubbuu ga'u itti kaffale, foonii fi dhiiga isaa itti kukkutee, itti cicciramee, itti rukutame amantii tawaahidoo diiguun yakka hundaati. Oolota isaa isaan akka agartuu ija isaatti ilaaluun bineensaaf kennuun maal akka kanfalchiisu amma ni agartu. Abbootiin gammoojii maratti kufan haalli amma isaan yaaddeessisnaan kanaafis meeshaan isaanii soomaa fi kadhannaa waan ta'eef uummanni hunduu akka soomuuf yoo ajajan rakkoo maaltu itti argame? Soomni nu hin ajajne hin ta'u. Siinodosiin labsuun irra jira jettanii foddaa televizyiinii irratti mul'attanii yoo dubbattan yoonan dhaga'u daran na dinqisiiseera. Hojii keessan waan hojjetaniif kabajamuun yoo irra jiru balaalisuu moo? Amma firdiin waan dhufeef garama akka daattan sin argina. Jecha isa monoksee ta'ee du'e jedhu raawwanniirra. Addunyaadhaaf duuniirra kan jettan. Waaqayyoonis hojii tiksummaa isa guddaa kan isiniif kenne. Foon kottotni addunyaa kan isin injifatu ijoollee kootiif oolota kootiif tiksee gaarii ni taatu jedhee kan isinitti amane. Sin balleessas umrii keessan guutuu obsaan kan isin eege. Manni amantii keenya, amantiin tawaahidoo keenya aduwaariitiin mootummaadhaan qindaa'ee oolonni dhooraman hundi bineensicha kan jedhamu
Mootummaadhaan yoo qalaman yoo saamaman balaaleffannaa afaanii qofa sirumaa marree san darbees badhaasuu maallaqa kennuu marree kana caala yakka maaltutu jira. Silaa matarayyesiidhaan kan ajjeefaman abona Pheexros adaraa oolota isaaniitiif jecha miti kan waraana seenan. Xaaliyaaniin walii galanii daldaluu gamoo ijaaruu furdachuu qarshii kuufachuu hin danda'anii ture. Tikseen dhugaa oolota isaatiif jecha nabsee isaa ni kenna. Isin nabsee keessanii miti bakka itti kufe itti daakkame deemtanii hin argine. Ni madaalamtan ni salphattan sinitti faradame wajjin keessan sin hordofe mootummaan isa waliin asiif achi jettan sin abaraaru. Sin kan sodaattaniif kan itti amanamtaniif kan kadhattaniif mootummaa islaamaa fi pirootestaantii Abiy isa addunyaa balleessaa jiru Ameerikaa fa'a, Ingiliz fa'a, Chaayinaa fa'a, Saawud Arabiyaa fa'a, Gibsi fa'a, Awurooppaa fa'an deeggaramu xumura isaa isinis xumuramaa kan argitan ta'a. Kaleessa wayyaaniidhaaf har'a immoo sanyoomaa isa ammaatee maaskii kan godhateef kan ajajamtan. Bu'aa foonii keessaniif jettanii ijoollee tawaayidoo biyyattiitti bittinnaa'anii jiran yoo nyaattanii fi bineensaan yoo saamaman osoo argitanii bineensichaaf kan sagadan yoo ta'e lolli keessan walitti bu'iinsi keessan eenyu waliini? Leen waaqayyo waliini. Waaqayyo isa guddicha isa sin kabaje itti gaafatamummaa isa kabajamaa hojii tiksummaa isa siniif kenne. Waliin ta'uu isaa gochaa keessaniin mirkaneessitaniirtu. Waaqayyo gooftaa faradudha. Oloota isaa bineensaaf kan kennitan, kan furdate kan nyaattan, isa dhoorate kan gattan, oloota fufurdaa kiristaanota amantoota abbootii qabeenyaa kan nyaattan waaqayyo sinitti faradeera. Tiksummaarraas gaggeeffamtaniirtu. Firdiin keessanis sin hordofa. Tiksoonni dhugaa qubaan lakkaawaman lubbuu isaanii foon isaanii dhiphisiisanii isiniin ari'atamaa kan jiran. Qillee maratti iddoo maratti kufanii waa'ee uummata isaaniitis waa'ee biyyaatis waa'ee ammaachuu keessanis gara waaqayyoo isaaniitti kan iyyan filamaniiru muudamaniiru. Tiksoota dhugaa bataskaana tawaayidoo keenyaa ni ta'u. Bakka keessanittis aangoo mana kiristaanaa tawaayidoo ortodoksii ni fudhatu. Kunis murteeffameera, ajajameera, ni raawwatamas. Bataskaanni keenya siinodosiin paatiraalikii abuna maatiyaasiin hoogganamtu. Caasaan mana lubummaa waliigalaa isa ijootis isa naannoottis tajaajiltoonni paatiraalikicha irraa eegalee hanga bataskaanotaa jiran. Luboonni, diyaaqonoonni, phaaphaasonni, lallabdoonni, barsiiftoonni, faarfattoonni, barattoonni, barsiiftoonni mana barumsaa sanbataa kan kana fakkaatan haala itti madaalamtaniin carraa keessan isa siniif murteeffame ni argattu. Xaliyaan kun ega sin bira ga'ee eegalee walitti aansuudhaan tarkaanfiin itti fufa. Qorsii addunyaa abbaan keenya haadha isaa qulqulleettii qulqulloota durboo maarame waliin sin daawwataniiru. Hojii keessanis madaalanii warra qubaan lakkaawwamaniin alatti salphattaniirtu. Firdi keessan wanta ajajame hunda raawwachuuf ajajoonni ergamtootaa qulqullichi Mikaa'el, qulqullichi Gabriel, qulqullichi Rufaa'el, qulqullichi Faanu'eel humna isaanii fi kabaja isaanii isaanii lakkaawwamniin murtii isaa raawwachuuf sosocho'aniiru. Ofii keessan qopheessaa yeroon kennamu kamuu hin jiru. Qalbeeffadhaa warra mana waaqayyoo to'atanii kan waaqayyoo kan tuffatanii fi kan salphisan. Arras Xaliyaan kun lakkoofsa galmee qabatee yoo isin bira ga'u akka bartanitti qeequuf ni kaatu ta'a. Kana akka gootan ammoo dursee nutti himameera. Irra deebi'ee fi mirkaneessee isinitti aayimu. Itoophiyaan ifa addunyaati. Itoophiyaan bulchituu addunyaa hundaa ni taati. Irra deebi'ee fi mirkaneessee isinitti aayimu. Itoophiyaan ifa addunyaati. Itoophiyaan bulchituu addunyaa hundaa ni taati.
ceeqa keessan cubbuu jababaasummaa keessaniitiin of keessan firdii cimaadhaaf gamtummaa firdii cimaadhaaf gattumalee waaqayyo kan jaalateen kan kabajeen kan isaan mudeen irratti wanta fiddan tokkoyyuu hin jiru. Waaqayyo kan jaalateen kan kabajeen kan isaan mudeen irratti wanti fiddan tokkoyyuu hin jiru. Kanaa manna akka fariisotaa saduqotaa isaan ammoo ni beekna jettanii osoo of tuluu baattanii isinii wayya. Miskiinonni omaa beekumsa hin qabne fayyaaleessummaadhaan gowwummaa lallabaatiin madaalamanii kan amanan duruma maaramiin kan jaalatan kan sodaatan mana isaattis sagadanii isinis kabajanii yoo dhibdan dhibbamanii yoo tuffatan tuffatamanii kan jiranidha arra kan injifatan. Kanaafuu qeeqni ani nan beekaan of tuuluun ni miidhu malee isin fayyadan. Waa'ee koo wanta barbaadan jedha hin baadhuun maalatti dhaga'ama. Waa'ee bu'aa buufaatii kassaruu keessanii agaddu malee. Faradaan qajeelaan firdii isaatiin kan hin loogne argamsiisaan uumama hundaa. Gooftaanii fi uumaan qorichi addunyaa maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun, Waaqni Tokkichi maqaan isaa kan galatame haa ta'u. Ameen. Haati teenya kan nuuf kadhattu qulqulleettiin qulqullootaa dubboo maaramiin haatitoo waaqattis giiftii lafattis giiftii maqaan ishee kan galatame haa ta'u. Ameen. Dursitoonni ergamootaa qulqulloonni maqaan isaanii kan galatame haa ta'u. Wareegamtoonni qulqulloonni abbootiin haadholiin maqaan isaanii kan galatame haa ta'u. Ameen. Gadoof qabu nagaa kabajaa waliin. Mallattoo ashaaraa harkaa garbichaa fi tajaajilaa sillaasee isa amanamaa garbichaa fi tajaajilaa durboo maaramii. Kakaasee kan nu jalqabsiise kan nu xumursiise Waaqni abbootiin keenyaa maqaan isaa kan galatame haa ta'u. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo xalayaa kana yemmuu isin dubbisu dogoggoroota uumaman hundaaf maqaa Waaqayyootiin maqaa haadhatoo durbee maaramiitiin dhiifama guddaa isin hin gaafadha. Good shot.